jechaa turtanii obbo Junaydiin Saadduuti, pirezidaantii naannoo Oromiyaa duraanii jechuudha. Egaa obbo Junaydiin Saadduus waamicha keenya kabajanii waan dhiyaataniif hedduu galatoomaan jedha durse. Anillee hedduu isin galatoomfadha Dajanii, galatooma. Egaa obbo Junaydiin Saadduu yeroo lammaffaadha kan dhiyaatanii OMN irratti ibsa nuu kennuudhaaf jirtanii hedduu galatoomaan jedha. Obbo Junaydiin egaa akkuma duraan dubbadhee har'a xiyyeeffannaan keenya siyaasa Itoophiyaa keessa jiru keessattuu immoo naannoo Oromiyaa daangaadhaan wal qabatee rakkoo jiru irratti kan xiyyeeffannu yeroon kana jedhu dhimmoota biraas kaasuun keenya hin oolu. Garuu xiyyeeffannaan keenya guddaan egaa waa'ee daangaa rakkoo daangaa irraati kan ta'u egaa yeroo aangoorra turtanitti rakkoon kunis yeroo sanas akka tureedha kan dubbatamu. Isinis yeroo adda addaa kaasaa turtanii kanarratti xiyyeeffanna egaa obbo Junaydiin. Mee sanatti seenuu dura biyya irraa fagaattanii jirtu, siyaasa biyya sanaas hordofaa jirtu gabaabsitanii haala siyaasa amma biyya sanaa attamitti ilaaltu? Jijjiirama dhufaa jiru kana wal qabatee siyaasa biyya sanaa attamitti ilaaltu gabaabsitanii? Kibriita maastar pilaaniin Finfinnee billichi godheen ibiddi qabsoo Oromoodhaa qabatee jira. Waggoota afran dabraniif itti fufee jira. Waggoota afran kana keessatti jijjiiramni guddaa mul'atee jira. Tokkoffaa uummanni Oromoo yaada tokkoof ilaalcha tokko xiqqaatu haa guddatu qabaatee jira. Odeeffannoo tokkos qabaatee jira. Daangaa haga daangaatti uummanni Oromoo wal quba qabaataa jira. Teekinooloojii ammaatiin gaheen inni taphate xiqqaadhaa miti. Lammaffaa uummanni Oromoo biyya keessa jiru keessahuu yeroo ammaa kana sosochii qeerroon adeemsise, sosochii uummanni Oromoo walumaa galatti godhee tureen jijjiirama guddaatu jira. Sammuu isaatiin gara bilisoomutti deemee jira. Sodaa wanni jedhamu hin jiru. Diina abbaa fedhee dura dhaabbachuudhaaf wama tokko wanni isa rakkisu akka durii san hin jiru jechuudha. So hawaasni akka waliigalaatti dammaquu, dhaabbachuu, mirga ofiitti falmuu kunniin waan akka salphaatti ilaalamuu miti. Diduun uummataa ifatti mul'atee jira. Akkuma isin hunduu yaadattan state of emergency lama mootummaan kun waggaa sadeen dabre keessatti dabarsee ture, labsiisan dabarsee ture. Labsiin sunillee gadi qabuu hin dandeenye. Raayyaan ittisa biyyaa seeraa ala uummata keessatti bobba'ee ganda hunda keessa deemee qabsoo kan ukkaamsuudhaaf yaalii godhee jira. Kunis hin taane. So qabsoon kun yeroo ammaa kana sadarkaa kanarra ga'ee uummanni sodaa waan jedhu ofirraa lafa kaa'ee qabsoon kun dhaaba naannoo Oromiyaa bulchaa ture dhaabbata dimookiraasummaa uummata Oromoo mataa isaa impaakti godhuudhaan yeroo ammaa kana sabboontonni dhaabbata dimookiraasummaa uummata Oromoo keessa jiran qabsoo isaan gidduutti OPDO keessatti adeemsifamaa tureen olaantummaa argachuudhaan haga biyya to'achuutitti gahanii jiru. So qabsoon kun walumaa galatti kana fakkaata akkanatti ilaalama. Gaarii dhagaa. Mee amma isa gara kaayyoo keenya interviyuu irraa yookiin immoo gaafiif deebiitti deebina. Egaa rakkoo daangaa Oromiyaati akka mata dureetti kan qabannee dhiyaanne. Obbo Junaydiin, mee duubatti haa deebinuuti. Rakkoon humti daangaa Oromiyaa jedhamu kun mee maalinni? Eessaa ka'ee eessa faatti ture rakkoon kun? Ka'umsi isaa maalii? Yeroo achi turtan immoo eessan geessanii biraa baatanii? Mee jalqabum sanarraa haa kaanu yeroo baay'ee iddoo rakkoon tokkotti uumameedha amma kan irratti haasa'aa jirru. Hundeensaa maalinni mee achii haa kaanu obbo Junaydiin? Rakkoon daangaa Oromiyaadha. Lafa Oromiyaa jedhamu akka harawaatti kaartaan haaroofni dhala. Maqaan haaroofni Oromoo keessatti awwaalamee ka ture ifatti bahuun Oromoo ka jedhamu
ummanni biyya Afrikaa hedduu lakkoofsaan biyya yoo xiqqaate biyya 20 haga 30 haga yaan lakkoofsaan kacaalu ummanni akkasii naannoo tokko keessatti argamuun qabeenyi biyyi sun qabna jettu qaba jettu hundi isaa jechuun karaa danda'amuun garri caalu yoo xiqqaate parsantii 60 hanga 70 ka jiru naannoo kana keessa tahuun daangaa wajjin wal qabatee rakkoo taheetiin jira. So waa'ee daangaa yoo dubbannu waa'ee Oromiyaa dubbanna jechuudha. Oromiyaa mul'achuu, Oromiyaan dhalachuu, Oromiyaa fi Oromoo wanni jedhamu ol ka'u kuni nama hunda rifachiisee jira. Namoota Oromoo jaalatanis, namoota Oromoo jibbanis rifachiisee jira. Maaliif akkanatti dheenye? Lafa hagana bal'atu, qabeenya hagana guddatu, uummata hagana baay'atu hin dheenye. Sadaffaa wanni ta'e maali? Gaafa daangaan, gaafa naannoon Oromiyaa kun dhalatu, Oromoo waliin galuu jedhamee bal'inaan dubbatame. Yeroo san piroojektii bishaan dhugaatii magaalaa Finfinnee keessatti magaalaa bishaan piroojektii magaalaa Haqaaqii gaggeessaan ture. Achirraa itti aanee piroojektii bishaan dhugaatii magaalaa Finfinnee illee yeroo gabaabaadhaaf gaggeessaan ture. Yeroo san gara 91 jechuudha. Wanni siviilii keessatti odeeffamu biiroo mootummaa hunda keessatti magaalaa Finfinnee keessatti karaa gubbarratti taaksii keessatti namni hundi ka odeessu maal inni Oromoon akkamitti walii galaa ka jedhu. Oromoon fakkeenyaa fi Harargee fi Wallaggii waliin dhagahu, Booranaa fi Wallaggii waliin galu loqonni isaanii adda addaa jedhan. Kun hundiin fashalaa'e. Oromoo wal dhagaa, afaan walii baratee, waaltinni afaan Oromoo karaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin haa xiqqaatu haa guddatu akka gaariitti wal ta'ee deemee sirni barnoota Oromiyaadhaa diriiree ilmaan Oromoodhaa, daa'imni Oromoodhaa akka dhalatte hunduu afaan Oromootiin akka barattu taasifamuu, afaan Oromoo odoo duubatti eegan kompiitara, teeknooloojii hunda keessa seenuu mana murtiititti oolmeenni mana murtii hundi, abbaan seeraa hundi afaan Oromootiin dhaddacha dhaabee dhaddacha irratti murtii kennuun kuni hundi nama hunda rifachiise jechuudha. So kana wajjin wal qabatee humnoonni jireenya Oromoodhaa hin feene. Sosochii sabboonummaa Oromoo keessatti dhalataa jiru biyya isaa hagana ga'u, uummata isaa hagana ga'u kana fedhii dhalate kana karaa hin mul'anneen fi karaa mul'atuun akkamitti kolaasuu akka danda'an yeroo baay'eedhaaf irratti yaadanii waa'ee daangaa kanarraan dubbii qabsiisuun jalqabame jedheetiin ilaala. Akka an ilaalutti ajjabbiin kiyya kana maalifii yeroo cehumsaa keessatti walitti bu'iinsi gugurdaan kan raawwatame naannoo Somaalee wajjin. Naannoo Somaalee ka jennu kun fi naannoon Oromiyaadhaa gara kiiloomeetirii 1,500 ka ta'u daangaa wal daangessina Mooyyaalee ka'ee Harargee kara cinaaksaniin eegasii Riift Vaalii keessa dirree dhawaadhaan ol bahee haga Bordoddeetti ijjatutti wal daangessina. Lafa kana keessatti duraanumaallee walitti bu'iinsi margaa fi bishaan irratti horsiisee bultoonni gamaa gamana inuma jira dabree dabree garuu jaarsolee biyyaatti hiikaa ture. Kun immoo jijjiiramee yeroo cehumsaa sanirraa jalqabee walitti bu'iinsi kun baay'ataa dabalaa waggaatti walitti bu'iinsa meeqatu taasifamaa jira jettee ilaaltee baay'ee guddaa ta'a. Akkasitti deemaa dhufee gara rifarandamiitti ga'e jechuudha. Gaafii kee kallattiidhaan deebisuudhaaf rakkoon kun deddeebi'aa deemaa turran daangaan kun haa murtaa'u sagalee uummataatiin. Uummatatu bulchiinsa uummataan laallamoo lafa laalla. Lafa laaluudhaaf lafti namni hunduu lafti kun kiyya jedha. Somaaliillee lafti kun kiyya jedha. Oromoonillee lafti kun kiyya histoorikaalii jedhee kaasa. Fakkeenyaaf gara Booranaatiin yoo fudhatte Liiban godina Liiban jedhan qaban. Godinni Liiban jedhamu kun maqaan isaallee Liiban maqaa Oromooti. Ada'a Liiban bushooftuun kun hundi isaa cuqqaalli lafa Liiban maqaan Liiban jedhamu seenaa fi hawaasummaa Oromoo keessatti maqaa baay'ee beekamaadha. Godinni sunis Liiban jedhama. Liiban kun dhawaatan Oromoo keessaa dhiibamee bahee jechuudha. Filtuu ka jedhamu ama godina Liiban keessatti bulchiinsa zoonii
naannoo Liibanii sanii akka ta'e magaalaa teessuma abbaa gadaa Booranaatti turte. Kuni egaa yoo keessa deemne baay'ee waan guddaadha. Sanirraa deemee amma daangaan bakka amma jiru kanatti dhiibamaa ture asitti gale jechuudha. So bara 2004 dubbiin kun baay'atee hammaatee deemee jennaan uummanni gara fedhetti haa buluuti fedhinni haa murteessinu ka jedhu murtiin tokko kaayame. Ministeera dhimma federaalaa mootummaa federaalaa Itoophiyaatii fi naannoleen lamaan bakka jiranitti murteessine jechuudha. Haala kanaan rifarandamiin suni adeemsifamee dubbii gabaabsuudhaaf naannoon Somaalee magaalota akka Mataharaa, Arsii keessaa akka magaalaa Siree haga Shaashamanneetitti gaafachuutu jira. Dabree dabree bakka namni Somaalee 4-5 illee argametti lafa gaafatu. Lafa gaafachuun jira. Mataharaa namoota hadiida hordofanii dhufantu jiru. Namoota muraasa. Yeroo sanitti faamilii 4-5 hin caalu. So Mataharaa gaafatan kana booda mootummaan federaalaa wanni akkanaa nama saalfachiisaa dhaabaa jedhamanii so dura ganda 720 yoo dogongoruu baadhe gaafatanii turanii Oromiyaarraa ganda 720 gara naannoo Somaaliitti nu deebi'u qaba jedhanii gaafatanii nuyi miti gaaffii kana ka dhiyeesse nu ofirraa dhoogguu turre jechuudha. Gaaffiin kun dogongoraa jennee gaaffiin kun uummata Somaalee hin ta'in irratti roorroodhaan adeemsifamaa jira jedhamee ofirraa ittisaa turre jechuudha. Dhumarratti referendamiin sun adeemsifamee referendamii saniin referendamiin odoon adeemsifamiin ganda 720 kanarraa 420 akka gaddeebu godhamee 420 kanarratti duunee argamna adeemsifamuu qabaa jedhan. Haala kanaan 420 irratti adeemsifnee dhumarratti akkuma hundi keessanuu beeytan gara parsantii 80 ka ta'u ganda 420 kana keessaa gara Oromiyaa filatan jechuudha. Uummatatu filate jechuudha. Kana korojoon teessifamee buufanni filannoodhaa bakkeen sagaleen itti kennamu seeran dhaabbatee poolisiin federaalaa bakka jirutti qaamoleen mootummaa federaalaa bakka jiranitti haala dimokiraatawaa ta'een haa xiqqaatu haa guddatu asiif achitti iddoo adda addaatitti rakkoon xixiqqoon hin dhalanne jechuun hin danda'ama. Garuu gara caalu karaa dimokiraatawaa ta'een uummanni kun filatee parsantiin 80 gandoonni mootummaan naannoo Somaalee gaafate sun gara Oromiyaatitti bulla jedhanii murteeffatan jechuudha. Murtee uummataa cimaadha ka taasifame. Karaa saniin amma aanaan akka cinaaksan magaalaa cinaaksan xiqqoo takkittiisan qofa odoon ta'in gandoota baay'ee baadiyyaa keessa jiran gugurdaa lafti isaanii babal'aa ta'an aanaan cinaaksan baay'ee guddaadha hanga daangaa Somaaliilaandii ga'uudhaaf xiqqoomesi kiiloomeetirii 10 qofatu hafa daangaa Oromiyaadhaa jechuudha. Kun hundi akka jirutti as deebi'an. Aanaan cinaaksan wanni kophaa isa godhu maal uummanni achi jiru sun afaan Somaalee dubbata. Afaan Somaalee uummanni dubbaturraa kan ka'e uummanni kun kennaa jiran. Uummanni immoo ani Somaalee miti, ani jaarsodha, gosti tiyya akkanaa, balballi tiyya akkanaa, sanyiin tiyya akkanaa jedhee tartiiba akka Oromoon sooshaal istiraakcher, gosa istiraakcherii inni qabuun lafa kaayate jechuudha. Nu Somaalee miti jedhanii didan jechuudha. Diddaa guddaadhaan murtiin uummataa sun raawwatame jechuudha. Gara baaleetiinis aanaa lamatuyyuu gara keenyatti garagalu. Elkarreen gahuurraa waanuma xiqqootu hafa jechuudha. Aanaa fakkeenyaaf Daawwee Sarar, Daawwee Qaachan ka jedhaman aanaalee gugurdatuyyuu dhalatan jechuudha akka Oromiyaatti as deebi'an. Gandoonni jidduu kanatti deebi'an baay'eedha amma san keessa hin deemu. So murtiin kun impaaktii maal fide yookiin dhiibbaa maal fide jennee yoo ilaalle mootummaan naannoo Somaalee ni rifate, dallansutu ture. Manni marii naannoo Somaaleedha. Dallanuudhaan pirezidaantii naannoo Somaalee yeroo san rifarandamii san gubbarra ana wajjin taa'ee mootummaa federaalaa wajjin taa'ee akka murteeffamuuf akka adeemsifamuuf hojjataa ture. Obbo Abdirashiid Dullanee ka jedhamu hin ari'an jechuudha.
taayitarraa ari'an jechuun. So sana booda nama biraa fidanii taayitarratti kaayanii yoo xiqqaatte pirezidaantii lama yeroo gaggabaabaa qofa akka turan kaayanii sunis hin taane dhumarratti sadaffaarratti abdii kana kaayan jechuun. So abdiin kuni sochii daangarratti raawwatame san keessatti garjallaadhaan akka nama Somaalii jaalatee Somaaliif waa godhuutitti nama sosocho'aa turee fi warra raayyaa ittisa biyyaatii fi akkasumas warra sekiriitii biyyaa wajjin wal qabatee haala mormii Oromiyaa irratti adeemsisuutiin nama taa'ita irratti dhufe jechuudha. Gara tokkoon Oromiyaa irratti lafa Oromiyaan uummanni Oromoo fi uummanni Somaalii sagalee ofiitiin murteesse kana falmuudha. Gara biraatiin OGADEN National Liberation Front Somaaliyaa Rippaabilikii Somaaliyaatiitti Somaaliyaa meellaan Somaaliyaatti makamuudhaaf fakkeenyaaf maal jedhaaf diini yoggaa alaabaan naannoo Somaalii bahu faaruun alaabaa isaanii sun faaruu mootummaa Siyaad Barree ka duriiti. Kana jijjigarra taa'anii pirezidaantonni ana dura turan faarsan kana ONLFitu akkana godhe. ONLF jijjigarraa jalqaba jedhee falmuudhaan albee isaa gara uummata OGADENitti tokkoffaa jijjiiruudhaan uummata OGADEN jeneraalota TPLF wajjin barbadeessuudhaan, mana gubuudhaan, dubartii gudeeduudhaan, nama kumaatamaan lakkoofsi isaan beekamne fixuudhaan, nama kaan biyyaa baqachiisuudhaan bakka baqatanitti Somaaliyaa fi Keeniyaa duuba deemanii faana isaanii dhabanii dhabamsiisuudhaan qabsoo guddaa fi waan guddaa hojjete jedhanii abdii akka waan guddaatitti akka qabsaawaa guddaatitti fudhattee Finfinneetti keessummaa guddaa ta'ee nama kabajamaa ta'ee nama dhiiga namaa haga ciqileetitti harki isaa itti laaqame kana godhan. Amma liyyuu poolis ka jedhamu kana wajjin walitti qabsiifte yoo laalte liyyuu poolis kun ka dhalate raayyaa ittisa biyyaatu ijaare. Jeneraal kuwaartar fa'atu iyyuu ijaare. Eenyuun ijaaran? Armiima ijaaran. Armiima deebisanii kaawuntar insarjensii teekniik mala jedhuun deebisanii isaan goriilladhaan waan muuxannoo qabaniif warri TPLF kun deebi'anii goriillaan akkamitti sochootii kaawuntar insarjensii teekniikiidhaan leenjisan. Dhawaatan ijoollee Somaalee poolisii keessa turtes deebisanii leenjisuudhaan lakkoofsi isaanii tolaa guddatu malee raayyaa ittisa biyyaati dura kaawuntar insarjensii teekniikiidhaan ijaaramee uummata OGADEN akka fixu ka taasifame. Kana ka ficcisiisaa ture, dura bu'ee ka ficcisiisaa ture abdii illee gonkuma uummata Somaaliitii fi miti ka dhaabbate. Abdii illee yakka OGADEN keessatti raawwatame, yakka jijjigaa keessatti raawwatame kana dhoksuudhaaf wanni inni amma akka waan Somaaliidhaaf loluu, akka waan lafa jiituu, lafa bareedduu Somaaliidhaaf fiduudhaaf qabsaa'utitti, akka waan addi bilisummaa Oromoo hundaan onag jedha. Abdii illee minaalbaati isin dhageettanii kaan ani hin beeku aktivistootaan onag jedha. Oromoo hundaan onag jedha. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin onag jedha. Maaliif TPLF illee akkas waan jedhaniif onag jedha. Namni sabboonummaa Oromummaa qabu onag biyya Oromiyaa san keessatti onag taataati. Dhaaba onag jedhamu keessatti makamuu baatteen gaaffii miti isaanii. Just sabboonummaa qabaannaan Oromoodhaaf dhaabannaan Oromiyaadhaaf dhaabannaan ati onag jedhamtu. So bifa kanaan nama dubbatuun nu uummanni Oromootiif nuti mormii tokko walirraa hin qabnu. Mormii Somaalee wajjin nuufi Somaaleen qixxee cunqurfamne. Gabroomnee turre, waliin gabroomne. Maalidha nuufi Somaalee ka walitti buusu? Oromoon dhaqee biyya OGADEN bitee hin beeku. Somaaleen dhufee biyya Oromiyaadhaa bulchee hin beeku gaafa tokkollee. Rakkoo tokko walirraa hin qabu. Rakkoo kana ka uumaa jiran namoonni taayitaa ofiitiif uummata isaanii gurguratan, biyya isaanii gurguratanii, nama fixanii, duroomanii, qarshii saamanii fi duniyaa horatan kana gara kaayaan wallaalan, kaan Dubaay ittiin dhiyeessan, kaan Ameerikaa ittiin, Minnesota ittiin dhiyeessan, kaan biyya adda addaa daseetiiwwan xixiqqoo keessatti dhiyeessan, akkuma amma argaa jirtu qarshiin guyyaa guyyaadhaan jooniyaadhaan fe'amee bahuudhaaf deemu kun hundi warra cheenii kanaan walitti qabatu. Yakka kana dhoysuudhaaf akka waan
Somali fi Oromon walitti buute fakkeessani ummata siyaasaa dhoysaa ka isaanii kana hin beekne gowwoomsuudhaaf adeemsa malee nu Somaalii wajjin rakkoon qabu. Gaafa Haayile Sillaaseedhaaf akkuma kanaan dura dubbachaa ture Harargeen, Arsii, Gammoojjiin Arsii, Gammoojjiin Baalee, Booranni yoggaa gubatu, yoggaa dhaawamu, waraan itti bobba'ee yoggaa dhaawamu. Namni keenya inumaawu kadheesse gara Somaaliyaa dheesse. Somaaliyaa irraa nu inumaawu galata himanna akka Oromootitti. Addi bilisummaa Oromoo mataa isaa haga 1988 Mogdishoo ture. Garas baqataa ture. Odoo diina nuu ta'ee uummanni Somaalee maaliif garas baqata? Namni keenya. Biyya guutu garas baqataa ture. So kanaafuu nu Somaalee wajjin rakkoo tokkooyyuu hin qabnu. Somaalii fi nu kan walitti naquu fi walitti diruuf deemu qaamolee siyaasaa uummata Oromoo akkan tasgabboof, naannoon Oromiyaadhaa akkan tasgabboof, siyaasaan Oromoodhaa akkan itite, Oromoon miila ofiitiin dhaabbatee biyya san keessatti aangoo siyaasaa akka inni hin qaban, aangoo siyaasaa akka dhugaa jechuudha. Aangoo siyaasaa ta maqaa otoo hin ta'in ta dhugaa akka inni hin qaban. Warri barbaadan jeequmsa naannoo Oromiyaati irratti karaa mul'atuu fi karaa mul'anne bifa adda addaatiin uummattoota kibbaa wajjinlee walitti nu buusuuf yaalii guddaa godhama. Uummattoota kibbaa wajjin caalaa iyyuu nu wal keessa jira. Sidaama wajjin, Burjii wajjin, Geediyoo wajjin, akkasumas Hadiyyaa, Kambaata wajjin walitti dhufeenni keenna dhiiga fi lafe, dhiiga fi foon addaan baasuu hin danda'an. Haga uummata Yeem Sokorruu magaalaa Sokorruu Gibeen ceetee gara Jimmaa yoo deemtu uummata Yeem jedhamu Sokorruu irratti walitti nu buusuudhaaf yaalii guddaa godhama. Marii ciccimaadhaan, marii ciccimaa halkanii guyyaa waggaa dheeraa fudhateen tasgabbiin kun uumame uummanni illee gama lamaaninuu arga'aa dhufe dabree dabree kan Geediyoof Gujii jidduutti walitti bu'amu kana wanna inni illee wanuma artifishaalii malee wanni walitti nu buusu tokkollee hin jiru. Kanaafuu uummata Koonsoo yoo fudhatte Koonsoof Booranaa addaan baasuu hin dandeenye. Bar Arbaa Mincii irraa kiiloomeetirii 25 gara Kibbaa yoo deemtu lafa tabbarra jirtutu jira Gidoollee jedhamti. Zamana tokkotti magaalaa guddittii Gamu Goofaa turte Gidoolleen tun zamana Haayile Sillaaseen fakkaata. Hanga Gidoolleetitti afaan Oromootti dubbatama. Qabatamaadhaan dhaqee ilaalan. Arbaa Mincii irraa Gidoollee deeme Gidoollee yoo dhaqu namni afaan Oromootiin welcome jedhee na dubbise jechuudha. Gaafa ministeera saayinsii fi teekinooloojii ture dhaqee ilaale. Waanuma ajaa'ibaa uummanni immoo Koonsoodha. So nu walitti bu'iinsa tokkooyyuu sabaaf sablammoota wajjin hin qabu. Wanni walitti nu buusa humnoota adda addaa naannoo Oromiyaa akka tasgabbiin argan, siyaasaan Oromoo akka ititee mul'an, miila keenan akka dhaabbanne warra godhuu barbaadutu iyyuu waan kana ibidda nu jalatti hafarsan kan jedhu kaa'uu barbaadu. Gaariidha. Ibsa bal'aa kennitaniif obbo Junaydiin Saadduu. Meegaa sinis warri rakkoo kana rakkoo daangaa uumanii humnoota jireenya Oromiyaa hin feene, siyaasni Oromoo akkan tasgabboomne warra barbaadanii, Oromiyaan akkan tasgabboomne warra barbaadaniidha kan jedhuudha. Warra amma aangoorra jiranis kanuma kan isaan jedhaa jiran yeroo ammaa kanatti egaa walitti bu'iinsi kun daangaa irratti babal'ateera akkuma jettan bahaa gara dhihaatiis Qellamma Wallaggaatiif dhihaa Wallaggaatiin gara kaabaatiin Walloon yeroo hundumaa rakkina keessa jirti. Kanaaf mee qaamni nuti jennu kun har'as inis jettan warri aangoorra jiran jedhanis qaamni akka Oromiyaan hin tasgabboofne barbaadu kun eenyu? Siyaasni Oromoo akka hin tasgabboofne barbaadu kun qaamni kun eenyu? Galatoomte janee hanga an beekutti Qellamma Wallaggaa irratti falmiin hin jiru. Qellamma Wallaggaan gara Kibbaatiin Gaambeellaa wajjin walitti hidhata. Gara lixaatiin karaa Gidaamiitiin hanga daangaa Suudaan deema. Lafti teenya Suudaaniin daangaa qabdi. Kana mirkaneessuun barbaachisaa mataa Oromoo hundaa keessatti kun ragga'uu qaba. So hanga an beekutti yoo rakkoo gara biraa taate malee gara Qellamma Wallaggaatiin daangaan rakkoon ni jira jedhee hin amanu. Ammallee uummanni Gaambeellaa gaafii tokkooyyuu hin kaafne. Nullee uummata Gaambeellaa irratti gaafii tokkooyyuu haga har'aatittuu kan ka'ee jiru ani hin beeku. Wallagga bahaa
Banishaangul wajjin kara laga dhedheessaa keessan iddoo bulchiinsi Banishaangul xiqqa qal'atee gadi Oromiyaa keessa gadi seenutu jira. Iddoo saniin gaafiin adda addaa ka'aa ture. Gaafiin sunis ka walitti qabataa ture waa'ee bulchiinsa lafaa caalaa mootummaan federaalaa lafa State Farm jedhamee gaafa dargiidhaa ijaarame san qonna mootummaadhaa gara naannoo Oromiyaatti akka deebi'u marii ministeera qabeenyaa fi dinagdeetii fi maallaqaati wajji marii taasifameen State Farmoonni gara Oromiyaatti akka deebi'an murtaa'e. Wallagga bahaa keessa jiru. Lafoonni sun gara Oromiyaatti gaafa deebi'an nummuulaallee hanga tokko qonnaan bulaafirraa kunneen kaafe mootu abbootiin qabeenya dhuunfaa Oromoodhaa achirratti akka bobba'anii lafa kana akka misoomsan goone. Amma namoonni adda addaa Banishaangul keessa jiran gaafa State Farmiin kun gaafa ijaaramu qonni mootummaadhaa gaafa jalqaba gaafa dargii gaafa ijaaramu lafa iddoo akkanaatirra uummata Banishaangulitu ka'e kaafameeti akkasitti State Farmiin kun uumame. Kanaafuu qonnoonni hanga ta'anii gara keenya deebi'uu qaban kan jedhu gaafii kaasan. Gaafii kana erga kaasanii gaafiin kun kaka'uu qabu nurratti odoo hin ta'in, Oromiyaa irratti odoo hin ta'in, mootummaa federaalaatiin wal gaafachuutu isaanirra ture. Mootummaan federaalaa ka beeku qonnoonni mootummaa kun lafti isaa ka jiru daangaa Oromiyaa keessa jira. So Oromiyaatu bulchuu danda'a. Qonna kanallee misoomsuu ka danda'uu fi ka ittiin hojiirra oolchuu danda'u Oromiyaadha jedhamee gara keenya deebi'ee yeroomaan tureedha wanni kun ka taasifame. So kanarraa kan ka'een walitti bu'iinsi xiqqoon tokko erga naannoorraa ka'ee booda yeroo abbaan duulaa jiru walitti bu'iinsi tokko ta'ee ture. Yerooma san jidduu seenamee dubbiin sun akkasirraa taasifame hagasii as ka deebi'e natti hin fakkaatu. Gara wallootiin akkuma ati jettee uummanni Affaarii fi Oromoo Walloo naannoo baatee kan jiru achumaanis gadi kara daawwee wallootiin daangaadhaan walitti dhufeennatu jira. Walitti bu'iinsi kun akkuma Booranaa fi naannoo Somaalee walitti bu'uu akkuma Raayituu fi Ogaadeen walitti bubbu'an durumarraa jalqabee waan xiqqoo xiqqootu jira. Amma immoo kana bifa siyaasaa qabsiisuudhaaf akkuma amma naannoo Somaalee wajjin qabnu kana wanni carraaqamu ni jira. Garuu immoo dhimmi sun bulchiinsa Oromiyaa jala waan hin jirreef mootummaan naannoo Amaaraa dubbii kana hiikutuyyuu isarra jiraata. Rakkoon kun deddeebi'ee yoggaa uummanni keenya dhaawamu argita. Tokko rakkoon keenya uummanni Oromoo sodaatee yookiin dadhabee ofirraa dhoobuu odoo hin ta'in humnarratti garaagarummaatu uumama yeroo hunda. Humna maal godhama? Naannoon Oromiyaa kun yeroo hundaa ni shakkama. Uummanni Oromoo kunis ni shakkama. Kanaafuu ta'e jedhamee ammumaa amma hidhannoo hiikkachiifama. Hidhannoo uummanni keenya waan hiikkachiifamuuf balance of force garaagarummaa qaba jechuudha. Yeroo kana gaadanii uummata Oromoo dhahuun ni mul'ata. Garuu ani hidda fagoo gadi fagoo waan qabu natti fakkaatu. Affaar kun waan hiikkamuu danda'u natti fakkaata. Affaarii fi bulchiinsa kamisee jidduu rakkoon jiru. So maali wanna kana akkami hiikna? Maaltu godhamuu qaba ka jedhu ka kaaftee rakkoon siyaasaadha. Rakkoo siyaasatiin furmaata argatti malee. Hiika isaa duwwaatu hin taane Obbo Junaidiin. Amma yeroo baay'ee qaama tokkotu jira jedhamee quba yeroo itti qabamutu mul'ata. Qaamni sun eenyu? Kan daangaa Oromiyaa sarboo Oromoon akka daangaan Oromiyaa akka nagaan arganne, siyaasni Oromoo akka hin ititne kan godhu. Qaama kanatu jira jechuu malee nama maqaa dha'ee qubatti qabu malee maqaa dha'utu hin mul'anne. Qaamni jedhamu kun eenyu? TPLF waan kana keessaa ifatti harka qabdi. Humna tokko squarely dubbadha. Waan kana harka ragallee ni jira. Ragallee ragaa qabatamallee qabu. Ragaan kanaa maalinni? Raayyaan ittisa biyyaa kibba Oromiyaatii fi baha Oromiyaa keessa jiru
gartumma qaama tokkoot qaba malee akka heerri mootummaa federaalaa jedhutti akka mootu kaayoo raayyaa ittisa biyyaatitti jiddu galeessummaadhaan ummattoota ollaa qubatan kana keessummeessaa hin jiru. Yeroo adda addaatitti kun ifa. Ummanni keenya yoggaa inni rukutamu cal jedhee laala. Gaafa ummanni Oromoodhaa dhagaa fi ulee fi mukaa fi kaaniin ofirraa ittisuudhaaf ka'u Oromoon biyya balleesse jedhee meeshaa waraanaa gugurdaadhaan odoo nafiin nama kenna dhaya. Kun qabatamaadha. Kan abbaan fedhe na haaluu hin danda'u. Fakkeenyaaf Bordodde irratti bara 2004 riifarandamii adeemsisuudhaaf deemna riifarandamiin adeemsifamu jedhan. Riifarandamiin bakkee sadiitti odoon adeemsifamin hafe. Tokko Bordoddeedha, lammaffaan Mooyyaaleedha, sadaffaan Dirree Dhawaadha. Dirree Dhawaa yeroo sanitti ummanni 52% Oromoodha. Itti aanee Amaara, itti aanee Guraagee kan jiru. So riifarandamii kana adeemsifnu Dirree Dhawaan federaala jalatti haa bultu yeroodha, yeroodhaaf jedhan. Malee akka Finfinneetitti chaartard siitii ta'uu isii ani hin beeku yoo ani haga biyyaa ba'ee taate hin beeku. Ani hin beekuni yeroodhaaf akka bultu federaala jalatti ka jedhame. Mooyyaalee irrattis akkasitti yeroodhaaf, yeroodhaaf karaa jedhuun turte. Bordodde illee akkas. So Bordodde irratti rakkoo guddaa ture. Rakkoo guddaa ture san irratti sochii uummanni Oromoo odoo mootummaan naannoo Oromiyaa waan akka hin goone. Waan akka achirratti hin birmanne qonnaan bulaa fi jiraata magaalaa Bordoddee uummata hidhatee naannoo shan irraa dhufee yoggaa goolamu ofirraa ittisuudhaaf yaaliin godhan. Yaalii godhame san irratti namni keenya dhawame. Namoonni dhawamanii kufanii namoonni kufan sun akka hin kaane reeffi isaa akka hin kaane dhoogganu. Yeroo kana gubbaa qorichaa aanaa jedhamutu jira. Gara cirootirrallee namni birmatee qonnaan bulaa nama magaalaatii miti. Poolisii mootummaatii miti. Qonnaan bulaan birmatee socho'ee dhiyyee magaalaan baddee jirti. Suuqiin uummata Oromoo magaalaa Bordoddee keessa jiru akka jirutti saamamee jira. Gaalatti, konkolaataatti, harreetti fe'anii fudhatanii jiru. Uummanni keenya goolamaa jira. Jedhee uummanni qonnaan bulaa birmatee qawwayyuu kan qabne akkasumas naannoo Karrayyuudha mi'eessuudhaaf birmatee kan sochiin kun gaafa godhamu bireelii itti dhukaasee makkalaakayaan gaafa reeffi Oromoodhaa magaalaa Bordoddee keessatti guyyaa sadii kararraa akka hin kaane godhame cal jedhee ilaalaa ture achuma turan. Kana ragaa qabatamaadhaan nama kuma irratti mirkaneessuu dandeenya. Nama kumni ragaa irratti bahuu danda'a. Nama tokko lamaa miti dajani. Bireelii itti dhukaasan kalaashinii miti meeshaa xixiqqaa miti. Bireelii itti dhukaasanii qonnaan bulaan akka of duuba deemu godhame. Irratti akkas nageellee Booranaati irratti. Bakkayyuunu raayituu keessatti bakka hedduutti yeroo hunda raayyaan ittisa biyyaa kun nama keenya irratti dhukaasa. Gara biraatiin homa tokko dhoksaan hin jiru jeneraalonni jijjigaa keessatti mana ijaarrachuun, fooqii ijaarrachuun, daldala jimaa keessa seenuun, daldala gara bahaatiin kontirool godhanii abdii illee wajjin walii ta'uudhaan haga namoota taayitaa adda addaa qaban biyyoota ollaa Somaaliilaandaa ta'u, Puntlaandaa ta'u, Mogdishoo ta'u kana wajjin walitti hidhamanii biyya saamaa, qabeenya Oromoo saamaa, qabeenya Itoophiyaallee saamaa saamsisaa warra turanii corrupted from top to bottom. Dhiigaan corrupted, maallaqaan corrupted, duniyaan corrupted. Waan immoo aangoon isaanii kenname ala deemanii guyyaa guyyaadhaan jimaan konkolaataa meeqaatam nama jeneraala fi koloneela ta'eef ergamaaf gara hargeessatti. Abdii illee kana ni beeka. Abdii illee wajjin waliin ta'anii
caasaa maxxantuu abdii illee wajjin walii ta'anii daldaltoota isaa wajjin walii ta'anii kan hojjetaa turan. So raayyaan ittisa biyyaa gara bahaa jiru amantummaa uummata Oromootirraa argachuudhaaf caasaan kun diigamuu qaba kan jedhu qaba. Maali rabbitu ijaare waraana mootummatu walitti fide. Caasaan kun tootalii caasaa waraana diigamuu qaba achiyyuu ka'uu qaba filaxooriin jiru sun ka'ee nu amantiirraan qabu biyya Itoophiyaallee eegaan jiru uummata Oromootii fi uummata Soomaalee ilaa abad hanga dhumaatti akka wal waraanan shira xaxaa wal ficcisiisuudhaaf hojjeta malee uummata Oromootillee uummata Soomaaleellee eegaan ture. Uummata Soomaalee dhiyooma tana barbadeessaa ture. Mana gubaa ture. Eela bishaanii bakkee tikfatee bulaan ogaadeen bishaan waraabbatu cufaa turani. Bakka bishaanii qabatanii eeganii hidhattoonni fi uummanni Soomaalee ogaadeen. Bakka bishaanii yoo dhaqu bishaan malee jiraachuu hin dandeettu ogaadeen keessatti bishaan hin jiru bakkee muraasa bishaan ka jiru eelli ka jiru achi so achi dhaqanii rukutaa turani. Har'a Soomaaleedhaa fi isaan Soomaaleedhaaf fuudhanii Soomaalee jaalataniiti. Soomaaleen jaalatan. Soomaalee akka hin jaalanne ni beeku. Jibbansa namaa yoo dubbachuu barbaadan ihe koo Soomaaleen hojjeta. Ni beekna akka meentaalitii achi keessa jiru. So nuyi uummata Soomaalee wajjin lolan qabna. Kan wal nu lolchisiisaa jiru caasaan ittisa biyyaa rakkoo qaba. Ilaalchi isaa rakkoo qaba. Qaama kophaa ta'een qoratamuu qaba. An raayyaa ittisa biyyaa gara biraa jiru wajjin rakkoo tokko iyyuu hin qabu haga ammaatitti. Akka waliigalaatti caasaan kun irra deebi'amee sirraa'u qaba. Olaantummaa TPLF hin gaggeeffamaa jira. Rakkoo biyyarraa hin geessee jira. Heerri mootummaa kabajamaa hin jiru. Meeshaa siyaasaa ta'ee jira. Nama ittiin sodaachisuudhaaf siyaasaa biyya sanii akka inni mataa ol hin qabanne walqixxummaan dorgommiin siyaasaa akka hin jiraanne nama ittiin sodaachisuudhaaf caasaa ijaarameedha. Caasaan kun caasaa heera mootummaatii fi uummattoota Itoophiyaa akka jiranitti isaan eeguudhaaf humna dhaabatee miti. Humna gartummaa TPLF qabu dhibbaaf dhibbatti dubbatamuu qaba kun yeroo ammaa. Gartummaa TPLF qaba caasaa waraana. Caasaan basaasallee sanuu caalammoo. Caasaan balaa basaasaa meeshaa dhuunfaa Mallas Zeenaawiiti. Meeshaa dhuunfaa yookiin albee inni goraadee inni dho'isaadhaan of jalatti qabatu yookiin shugguxii inni of jala qabu gizee fedhe kan dhukaasu, gizee fedhe dho'ifatu, gizee fedhe abbaa fedheen balleessu. Ka gaafa tokko paarlaamaan Itoophiyaa irratti Getaachoo Asaffaa dhiyaatee gabaasuma sobaasaniyyuu godheen bee ka uummanni Itoophiyaa isan bee shiftaa ka dukkana keessa taa'ee dukkana keessa uummata Itoophiyaa goolaa bahe. Meeshaan kun meeshaa Itoophiyaati miti. An gaafa dargiillee yuunivarsiitiillee barataa ture, haayiskuul barataa ture, yuunivarsiitiillee dargi keessatti fixe, hojiillee dargi keessatti jalqabe hin beekan. Caasaa basaasaa Tasfaayee Waldasillaasee akka gaariitti beekan. Akkanatti nama addaan qoodanii gosa tokko ol aanaa godhanii ka biraa dhabamsiisanii maqaasitti moggaasanii shoorar keessaa jedhamtee manni namaa qe'een namaa weeraramee nama dhuunfaan akka inni hin jiraanne taargeet godhanii balleessanii duniyaan wal caalchisanii qabeenyaan wal caalchisanii namni Oromoo yoo xiqqoo waa horate. Basaastuun kararra deemu. Basaastuun homa keessan oolle ergamtuun gurra namaa luuguuf deemtu isiinuu 1100 fudhattee daldaltoota Oromoo sodaachiftee. Aangawoonni ol aanan miliyoona meeqa akka fudhatan rabbaa beeku. Kun immoo hin saaxilamu. Oromoo qancaree isaan duroomanii gita ofii uumanii gita saamtotaa. Gitatu uumame ka baankii isaa. Baankiin mana isaaniiti. Inshuraansiin mana isaaniiti. Diinagdeen kutaan diinagdee xiqqaan maallaqaa ka jedhamu financial sector ka jedhamu dhibbaaf dhibbatti to'annaa isaanii jal'u
military to anna isani jalo intelligence to anna isani jalo kanan wel chalchisa isani tqitaw ndende isani durgomu ndende durgomu isi jiraachu da mata wal qabatte demu da rakko gutta so kanafu caasa akkana kana amanti irran qabnu intelligence ille makkalaka ille mumich ministera hara jijjirama godha jira jedhe jira satte allame obbo juneddin hinuf namma kesetu warana fi basasa caasa sani kanarratti mal gochu qaba motummanan majiru kun kan jedo ballinan kan elallu ta maalifi rakkonanno sanati fi roba ye quba kan ittiqaba wantef mal gochu qaba kan jedo ballinan ilalla muttanno qabdeni rais akka wa erga dabarsitanif sanadurame obbo juneddin ega danga nanno tokko egurratti policyin yokin umni qaqqaba yokin milishan shorawan qabunatti fakkata yondo goggoru baadde me yero kesanit shorri umna qaqqaba okinin mo policyin milishan waluma qabat wali galatti demen okin caasan nagenya qabu mal ture sana gara bodatti mo warra shora asan amma qaban ni wali wal maddi tilalu wa number badi fi so yero sana shora kamik abature rakko ga jittanamma braini tu matarratti uka yero sani angorra turtani gara kessani ni mo ante gotan jira kessatu gara caasa dafe umna dafe kakaba milishan policyin waluma galatti ga demin nagenya malo jata ture kawran kanamma kanelalu yalla gari wanni nu baldina wanni nu jecha turre gama siyasati dubbi kana furu ummata somale jarsule somale motumananno somale bire dabarre jarsule qunnamu haga qunnamu titti demne jirra ugazote isani sultana wabarki maqadadda qabu akka gose isani titti namuta kan hunda qunnamne nuti isi wajji lulan qabnu mal ratt walulla kaje hanga danga lamani ratti misoma walin dirilsu fakkena motumanna no somali humnan qabu fakkena dozera yon qabatin kara walin jaru bufata fayya walin jaru bishan basu dimota addadat ratt wal gargaru da hanga kan mara demnenuti gara kenan jechu caasa nagenya lachse asan nagenya yero santure kan muamma jiru kanan yo lakofsan amma ira caala guddate bayate male yero san lakofs gafa nanno oromiya dufu polisi nanno oromiya bay inan yodo gongoru baade kuma sagal qofa lafa gana guddatu biya gana guddatu ko e so badiya polisi biti ko e gujechu magalota ana tifi magalota zoni tifi bakki madadda kana ka ega turan polisi lakos kuma sagali baye dikka gaf an bawu gara kuma kuda jahatitti akol kai da kan yada du yodo gongoru baade kanalle amma yero wan ture fi yada du yero amma lakofsi polisi oromiya baye akka guddate mbeka garu lakofsa kana jide dubbachu ndanno caasa nagenya sankensatti roli budda ka qabu milisha da milishan kun maqatu milisha kama afan ingilifatin biya alatitti biyonni addadda gurmesan kana miti kenna qonnambula ma leji gaggababdu wi kenna mefi qawwe fi rasasa bai lakofsa murasa ta e kenna mefi bulchi dandasani akka egani nagaf tasgabbin akka jiratu hattun samtun namni yakkarawatu kawaldau kawana daddatrat wallulkun akka injiran ne tasgabbin akka umamu kan umame da milishanku zaman dargit ka umame amalle akka swat ittifu fe jira sadaffan kalallu malinni humna dafe daqaba kajennun sani katille kafte hum dafe daqaba da lakos sati qature garu humna cimature humni suni anadura ka gurmaye yero kuman bulcha turetti bulchezo presidenti nan oromia turetti ka jarame namni jares yonatan bibisati fi diribarko namota jidan jalle wonadura turani da
ergasi yoga nannutti dhufu humna kana ufitti fuune humni kuni sochii guddaa godhaa ture. Sochii guddaa godhaa ture. Humni kun waraana kamirratti bobba'een beeku ka'anii si mirkaneessuu barbaadu kan. Garuu humni kun baay'ee ajaa'ilu ture akka gaariitti socho'aa. In socho'aa har'a achitti argitaa, boru achitti argitaa, bakkee fedhee dafee qophiidhaan dhaqa. Naannoo fedhetti inni mul'achuun isaa kun namoonni ol ka'aniituma Oromiyaatti duuluu barbaadan yeroo lamaa sadii erga yaadanii boodadha ka deeman malee akkuma fedhan ittiin taffisan jechuun malee hanga an beekutti humna dafee dhaqqabaa Oromiyaadha. Daangaa Oromiyaatirratti dhaqee Somaalee wajjin haa ta'u uummattoota biraa wajjin bakkeen inni itti wal loleen jiru hin lolleelle. So humni dafee dhaqqabaa garuu hin mul'ataa bakkee adda addaa jira. Humna kana hin sodaatan. Humna kana jalqabarraa namni sodaatu raayyaa ittisa biyyaati. Nama biraati miti. Namni humna dafee dhaqqabaa Oromiyaadhaa jibbansaa fi sodaadhaan akka diigamu godhe raayyaa ittisa biyyaati. Sun seenaa mataa ofii qaba. Mallas Murteessaan Murteesse kan dhiyeesse Saamoraadha. Baay'ee karaa nama gaddisiisuun hanga humni kiyya danda'utti mormii guddaa adeemsisee ture. Sirriidha miti wanni godhaa jirta. Murtiin kun nurratti murtaa'e seeraa ala poolisiidha. Poolisii bulchuun akka heera mootummaa naannotittis akka heera mootummaa federaalattis mirga naannotii poolisii ni qabaatti naannoo hunduu. Soo poolisii kiyya akka fedhetti ani gurmeesse poolisii akkanatti hin gurmeessitu kana diigi jettaa jennee wal mormine hin danda'amu. Humni dafee qaqqabaa kun waa baay'eef nuuf qoricha diigamuu hin qabu jenna. Noo humna dafee qaqqabaa federaalaa ijaarraa jira. Humna keenna kanaannoo diiganiin humna dafee qaqqabaa federaalaa ka amma biyya keessa deemee yoo barbaade agaazii wajjin dhaabatu kana ijaara. Nutu dura ijaarraati kana beeku. Kun haqni kun kanatu lafa kaa'amuu qabu. Soo haala kanaan mormii guddaadhaan ijaarame guyyaan tokko ka'an yeroo naannoo san bulchu qalbiin kiyyatti na cabde tokko gaafa humni dafee dhaqqabaa Oromiyaadhaa diigamu. Humni sun akka humnaatitti isaan haa diigan malee humna san dafneetiin dhoksine. Akkamitti dhoksine? Poolisiitti akka baqu goone. Poolisii Oromiyaa keessatti baqe. Kun korabittinneessaa ta'e. Korabittinneessaa ka'ama aaraa fi maalii kana rasaasan akka bakkee korrii bittinnaa'u. Rasaasan dura ka deemamu san rasaasni bakka koraa bakka hiriirri nagaa uummanni mormii ba'utti rasaasa qabatanii qawwee qabatanii kilaashii qabatee namni tokko akka hin seenne ajaja dabarsine jechuudha. Kanaafuu humna kora bittinneessaa kanas yeroo jalqabaatiif nutu ijaara. Federaalli odoo kilaashiniin Finfinnee keessatti hiriira bittinneessu nu aaraa fi bishaanii fi uleedhaan qofa akkuma addunyaan kamiyyuu mootummaan kamiyyuu godhutti akkasitti gurmeessine. Meeshaa isaaniif barbaachisu kana ofii bitachuu nu dhoorgan karaa makkalaakaa qofaan bitamaa jedhan. Nu helmeetii poolisiin asii mataatti gadi fuulatti gadi diratu bitachuu ulee gaggabaabduu sana bitachuu dadhabne. Bituu hin dandeettan jedhama. Makkalaakaatu isin bitaa jedhame. Qarshii makkalaakaatti naqnee qarshii kenna isaan nu bitan jechuudha. Humni dafee dhaqqabaa sun kun korabittinneessaa ta'ee kun poolisii keessa jira. Haga har'aatittu jiru ijoolleen sun. So wanni jechuu barbaade maali? Daangaa ittisu irratti caasan amma jiru kun gaafsanis turee jira. Kabajamoo pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa amma obbo Lammaa Magarsaadha ajajaa poolisii Oromiyaa ture yeroo an pirezidaantii ture. So waa'ee daangaa Oromiyaadha hanga an beeku hunduma beeka. Seenaa anama dubbadhu kana tokko isaa wanni ani asitti itti dabalu hin jiru irraa hir'isullee hin jiru. Ana caala'uu beekuu danda'a yeroo ammaa kanatti maaliif inni lafarra waan jiruuf. Ana ammallee koonfidensii guutuu irraa qaba jechuudha pirezidaantii Oromiyaadha Lammaa Magarsaatirra. Maaliifii akkaataan dubbiin kun itti hiikamu waraana qofaanii miti. Kallacha waraana kan ofirraa ittisuu dadhabamee yookiin sodaatameellee natti hin fakkaatu. Siyaasaa walxaxaa duuba jiru kana hiikuu qaba. Siyaasaa walxaxaa miizaana siyaasaa jijjiiruudhaaf yeroo ammaa bulchiinsa muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi distabilaayiz godhuudhaaf xiyyeeffatee kunoo Oromoon
walqixxummaadhaan ummattoota Itoophiyaa bulchuu hin danda'an kabaatii sadiitti duula isinirratti banan waggaa tokkoo lama yoo turan sabaaf sablammii xixiqqoo kan hundaa dhabamsiisuuf jedhanii olola adeemsisuu danda'an jedheetii yaada. So siyaasaa kana humni ta'e jedhee rakkoolee hiikkaa qabdu, rakkoolee hiikkaa tokko iyyuu hin qabne akkanumaan uumu ta'e jedhamee hinaafaa fi jibbansaa fi akkamitti waltajjii siyaasaa irratti OPDO'n ka jedhu ifatti jeequmsa kana jeequmsa siyaasaa wal dhabdee horsiisee bultootaa kan lafarra wal falman hiinee jira. Rifirandamiin hiikee jira. Daangaan biyya tokko keessatti naannoleedhaaf jedhamee sararamu hin jiru. Murtiin uummataa sun gahaadhaa oli. Baay'ee moorzaan ina murtiin uummataa sun hojiirra ooluu qofa. An Oromoodhaa Oromootti bulaa, an Somaaleedhaa Somaaleetti bulaa. Erga jedhee uummanni murteeffatee murtiin sun ragga'uu qaba. Kanarratti dubbiin tokko iyyuu ka'uu hin qabu. Dubbiin tokko ka'uu hin qabu. Meegaa obbo Tufufaa dhiifama. Kanaafuu rakkoon kun rakkoo siyaasaa waan ta'eef malee yeroo sanitti humni dafee dhaqqabaa kenna, poolisiin kenna, milishaan kenna, uummanni akka waliigalaatitti walitti ijaarree siviil difeensi siistamii jechuu hin dandeenye. Uummanni dhaabatee tokkummaadhaan dhaabbatee adabadhaan nurra taa'a. Gara kaanii jaarsota erge. Gara kaanii nurra taa'a. Ammallee ani waan hin dubbatamneef ta'a Facebook irratti wanna seensitiif ta'e hedduu waan jiruuf kan bahuu hin danda'u ta'a malee ammallee naannoon waan hojjataa jiru na fakkaata. Dr. Abiy illee waan kana hin wallaale jedhee yaadu waan guddaa irratti hojjatama jedheeti yaada. Kan naannoo Somaalii kana ani akkanatti ilaala jechuudha. Meegaa gaariidha obbo Junaidiin. Egaa sin akkasitti ilaaltu tarii immoo namoonni keessattuu naannoo daangaa sana jiranis kan fagoodha is ilaalanis. Bulchiisni mootummaa naannoo Oromiyaa, pirezidaantiin naannoo Oromiyaa tarkaanfii barbaachisaa ta'een fudhannee dhumaati jirra, guyyaa guyyaadhaan du'aati jirra kan jedhudha. Amma har'a kan gaazexeessitoonni keenya Finfinnee jiran kan damee Diredawaa kan cinaaqsan dhaqanii hojjetanii booda gallakkifna kana komii isaan qaban mootummaan nuun birmannee kan jedhudha. Egaa lammata immoo gadi bahaniitu afaan guutanii yeroo hin dubbannetu mul'ata mootummaan federaalas mootummaan naannoo Oromiyaas waan kanarratti. Egaa isin xaxaa siyaasati jettanii xaxaa siyaasaa kana hiikuudhaaf keessumaa mee gara lachuutu haa ilaallu mootummaan naannoo Oromiyaa maal gochuutu irra jiraata mootummaan federaalaa maal gochuutu irra jiraata kan jedhudha. Amma xaxaa siyaasaa kana hiikuudhaafi mee ajal qabnu mootummaa federaalaa irraa maal gochuutu isaan irra jiraata? Amma fakkeenya fi dhiyeenya kana waraana garasitti bobbaasuun hin jira. Konformaatan ta'u warri illee jedhan hin jiru. Kanaaf yeroo tokko tokko obbo Junaidiin yeroo haasoftanii salphaadha sirumaa rakkoo naannoo sana jiru hiikuudhaa fi tarkaanfii fudhatamuu qabu kan jettanii otoo dubbattanii waan hin dhaga'eef. Mee xaxaa siyaasaa naannoo sana jiru hiikuudhaaf mootummaan federaalaa maal gochuutu irra jira? Tokkoffaa kabajamoo muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed ejjennoo siyaasaa cimaa fudhatuudhaan naannoo san lamaan jidduutti waraanni tokko akka hin sochoone godhuu qaba. Waraanni liyyuu poolisiin yookiin poolisiin naannoo Oromiyaa lafa inni kileem godhe waan jiru natti fakkaatu kan gara Oromiyaa hagaan beekutti baabbileen gara Oromiyaa murtooftee jirti, cinaaqsan gara Oromiyaa murtaa'ee jira. Laftoonni kun hundi isaanii qaamni waraanni irratti deemaa jiru kan dhageenyu murtii rifirandamii 2024tiin ala waan ta'e natti fakkaatu. So kanaafuu humni weeraraan murtii 2024 kan rifirandamii san jijjiiruudhaaf, qawweedhaan jijjiiruudhaaf yaalii godhu akka godhuu hin dandeenye dhaabbadhu jedheen ifatti itti himuu danda'u qaba. Tokkoffaan kana itti himuu qofa otoo hin ta'in kana bira dabree humni socho'u yoo ka jiraatu taate raayyaan ittisa biyyaa humna kana too'annaa jala oolchuu qaba. Humna kana yoo Oromiyaan
lafa Soomaalee yookiin rifirandamii waa murteessa san bira dabree lafa Soomaalee Oromiyaa waraanni Oromiyaadhaa yookiin waraanni Oromiyaa hanga jiru hin jiru poolisiin Oromiyaadhaa yoo sochii akkasii ka godhu taate to'atamuu qaba kunis. So kun daddafamee tarkaanfiin fudhatamuu qaba. Lammaffaa Oromiyaarraa humna dafee qaqqabaadhaa diiguudhaan liyyuu poolisiin naannoo Somaaliitti ONLF dha'uudhaaf OGADEN dha'uudhaaf ijaaramee ture uummata Oromoo waa'ee OGADEN wajjin walitti hidhatiinsa hin qabne gooluun isaa sirrii waan hin taane humni kun humna yakkaa waan ta'eef yakkaan waan deemu ajandaa siyaas barreetiin waan deemu humni kun diigamuu qaba irra dhaabbadhee dubbata. Humna dafee qaqqabaa Oromiyaadhaa muummichi ministeeraa duraanii diigee jira. Poolisiin isin gahaa maal gootan humna dafee qaqqabaadhaa humna dafee qaqqabaa ka federaalaa qabna. Ka federaalaatu jiraataa jedhee mormee diigee jira. Liyyuu poolisiin naannoo Somaalee maaliif jiraata? Jaanjawiit Sudaan. Humni kun yakkamaadha. Poolisiin naannoo Somaalee nigaa nagaa uummata Somaalee eeguudha. An uummata Somaalee wajjin gaaffii tokkon qaba. Uummata Somaaleetiif kabajaa qaba. Histoorikaalillee kabajaa qaba. Jaalalallee qaba. Rakkoo tokkoyyuu isaan wajjin hin qabu. Akka nama tokkooti. Oromoon hundi akkanatti ilaala jedheetiin amana. Garuu liyyuu poolis ka jedhamu Oromiyaa gooluudhaaf mirga akkanaa liyyuu poolis Oromiyaa irratti duulchisuudhaaf heera mootummaa kamtu eeyyameef. So liyyuu poolis kun diigamuu qaba. Faca'uu qaba. Seerattis dhiyaatuu qaba. Namoonni yakka raawwatan, namoonni jenosaayid waan fakkaatu raawwatan seeratti dhiyaatuu qaba. So kanaafuu gara federaalatiin liyyuu poolisiin kun akka diigamu godhuudha. Tokkoon isaa daangaa kana qawweedhaan hiikuudhaaf tarkaanfii fudhanna warra jedhan akka hin danda'amne itti agarsiisudha mootummaan federaalaa. Rakkoon kun wanna duraa murtaa'e murtiin uummataa sun garagalfamuu qabu. Murtiin uummataa sun yoo garagalfame waraan argamee hin beeknetu dhalata. Lolan argamee hin beeknetu dhalata. Murtiin uummataa diigamu jechuun balaa guddaa labsu. Tarkaanfiin adda addaa waan wa fudhatamu na fakkaata. Qabatamaadhaan kana jedhee dubbachuu hin danda'u. Akka amma namoonni warra miidiyaa irratti kaasuuf dhugaadhaa kabajamoo obbo Lammaan dhaqqabee hin jiru, waan godhee hin jiru ka jedhaan anis inumaan argaa feesbuukii adda addaati irratti. Garuu akkas natti hin fakkaatu. Maaliif gaafa 2004 2003 sanillee achuma ture. Yeroo sanis daangaa kana namni diffeendu godhaa ture. Har'allee namuma sani. So kanaafuu Oromoon akka dhumtu fedhii qaba jedhee lammaa akkasitti ilaaluun waan ittiin amanne kaasuu hin danda'u. Waan itti amanu qofa kaasuu barbaada. Tokko kan garuu immoo uummata Oromoo daangarra jiru gara Baaleetiin, gara Gujiitiin, gara Booranaatiin akkasumas Harargee marfatee hanga Burdoddee ga'utti uummanni Oromoodhaa haga mootummaan federaalaatiif mootummaan naannollee haga isa dhaqqabu muudii qophiitirra jiraachuu qabu. Muudii ofii jijjiiruu qabu. Maalinni amalli uummata keenna gara irra caaluun Booranaan fi naannoo Gujii kana yoo ta'e malee akkasumas Raayituu haga tokko yoo ta'e malee Qonnaan bulaan yeroo hundaa biizii dhala isaa wajjin ooluun harka taatee bultii xiyya kana jedhu. Erga diinni irra baba'ee booda achi walitti birmatee walitti lallabee wal waama. Naannoon horsiisee bulaa kun amalli isaa maal? Ka horii tiisu horii tiisa, loowwan, gaala, re'ee warri tiisu ni tiisa. Warri amma immoo liyyuu poolisii duulumaaf ka qophaa'e. Eenyu irratti duulama? Oromiyaa irratti duulama. Taargeetiin Oromiyaadha. Akka waan Oromiyaan lafa isaanii fudhatu. Oromiyaan lafa eenyuyyuu hin fudhanne.
seenallee wanna beekamu in waan ka seenaa irraa gabaaban ni beeka namni hundinuu qaamni hunduu hin beeka kaliiban qofa sii kaase malee dirree dhawaa irraa kaase hanga mi'eessoo ga'u lafa jidduu kana jiru afdam biikkee mulloo magaalota meeqaatam akkaataa itti murtaawe ni beeka seenan isaanii maal akka ta'e ni beeka. So waan tokko tokko beekan irraa gabaabbatee Oromiyaan nagaa biyyattii eessisuudhaaf itti gaafatamummaa fudhatee wanni deemuutu ture jechuudha. Har'allee saniin deemaa jira. So waraanni weeraraan qophaa'e weerarumaaf qophaa'etu jira. So waraanni weeraraaf sirratti deemu kun akka jiru beektee yoo ati yoo ollaan kee nagaa hambule ati nagaa hambulta akka mammaayis jedhu san namni qophaa'ummaarra jiraachuu qabaa uf defend godhuudha. Qe'ee ofii defend godhuudha. Ardaa isaa defend godhuudha. Mana isaa defend godhuudha. Ilma isaa defend godhuudha. Odoo inni hin beekne bara dhufee ganama tokko irraa bariisaadhaan gizee sa'aa 12 ganama yoo ta'u irra weeraranii mana 50 mana 60 yeroo tokkotti gubanii bariirra. So namni qophaa'u odoo jiraate qophaa'ee ka eegu iddoo qabatee ka eegu qonnaan bulaan mataa isaa godhuu danda'a. Milishaan isa keessa jiru jira. Qeerroon isa keessa jiru jira. Kun hundi gurmaa'ee eeguu qaba. Lafa ofii tiisuu qaba. Aweerara haa deemu ka jedhu dikileerin godhu har'allee as taa'ee hin dubbatu. Maaliif Soomaaliirraa nu mormiin qabu? Mootummaan Soomaalee jiraachuurraa akka isaan oonag nuun jedhan akka isaan teerarist nuun jedhan abdii illee nuun jedha malee uummanni Soomaalee nuun jedha jedhee yaadu abdii illee waan jedhu ani hin jedhuun uummata Soomaaleeti. Garuu lafa ta'een ammoo karaa amansiisaa ta'een defend godhuu qaba. Haqa keenya defend godhuu qaba. Ofirraa ittisuu qaba. Kanarratti mootummaan naannoo Oromiyaa itti gaafatamummaa isarraa eegamu karaa heera mootummaa odoon cabsine karaa seeratiin tarkaanfii siyaasallee tarkaanfii nageenyallee fudhatuu danda'u qaba ka jedhu kaasuu barbaadu. Gaariidha. Mee rakkina kana hiikuu irratti ammallee achumatti gadi jabeessuun barbaada obbo Junaydiin. Wanti isin kaaftan jira caasaan waraanaa suni rukutamuutu irra jiraata, diigamuutu irra jiraata. Suruma kan achi buufatee jiru suni waraanni buufatee jiru surumsaatu achi ka'uu qabaatadha kan jedhaa jirtan. Gara biraatiin immoo Oromiyaan of defense civil defense system dhaabbachuutu of ittisuutu irra jiraata kan jedhudha. Gama biraatiin naannoo sana immoo kan jeeqaa jiru keessaa tokko Abdii Ileeti. Mee Abdii Ilee hoo amma yeroo arginu warri mootummaa federaalaa Dr. Abiyyis Pireezidaanti Lammaanis yeroo isaan itti dhiyaatanii sossobantu mul'ata. Kun immoo hiikaan ta'u yookiin furmaatan ta'u kan jedhanis jira. So mee Abdii Ilee irratti maal ta'uudha qaba? Tarkaanfii akkamiitu irratti fudhatamuu qaba? Achumatti urufamee taa'utu irra jiraata. Kana wajjin mee wal qabsiisati caasaa waraanaatii fi tikaa sana diiguu yeroo jettanii bifa kamiin diigama? Amma namoonni tokko tokko kan sodaatanii immoo keessattuu daballoonni yookiin aktivistoonni gamas jiran karaa mootummaatiin yoo naannoo sana waraana sana tuqanii gara mootummaatti finciluu danda'a Abdii Ilee qabateeti kan jedhutu jira. Kana too achi jiraattanii akkamitti hiiktu? Dura caasaa waraanaa gara bahaatii fi gara kibbaa jiru komaandiin isaa rakkoo qaba. Komaandiin isaa gubbarraa kaasee haga garjallaatti jiru sakatta'amuu qaba. Namoonni sun achi bahuu qaban. Waraanni guutuutti habitti naawu ka jedhu hin qabu. Maaliif waan biraallee waan eeguuf, daangaa biyyaallee waan eeguuf wanni adda addaatiif faayidaa inni qabu namni wallaalee hin jiru. So caasaan kun sirraa'u qaba. Ilaalchi isaa sirraa'u qaba. Indoktirineet ta'uu qaba. Indoktirineeshinii Dr. Abiyyi jalqabee jira. Hooggantoota ol aanuuf 4 kiilootti waamee maali kaayyoon isaanii ka jedhu nu hundi kennayyuu viidiyoo san laallee jirra. Maaliif rakkoo guddaa qaban hiistoorikaalii yoo laalleeti hin jiru. Walitti fufiinsa karaa qabu odoo addaan hin citin. So nama tokko lama achi kaasuudhaan kwaartar kaasuudhaan yookiin jeneraal maashoo ka jedhamu achi kaasuudhaan dubbiin kun hin hiikamu. Ijoolleen kwaartar bakka adda addaatitti gadi fageessee ijaare. Bakki adda addaatitti ijaare kun
achi kaafamanii yoo barbaadan Gaambeellatti haa ramadaman, yoo barbaadan Tigraayitti haa ramadaman, yoo barbaadan Affaaritti haa ramadan. Malee bakka sanitti vote of confidence odoo kenname raayyaa ittisa biyyaa gara bahaatii fi gara kibbaa jiru kanarratti uummanni Oromoo sagalee takka illee hin darbuuf. Maaliif raayyaan ittisa biyyaa kun qabatamaadhaan uummata irratti dhukaasee jira. Yeroo tokko anaaf abbaan duulaa nageellee dha'inne akkana fakkaattu 2003 natti fakkaata yoo dogongoruu baadhee walitti bu'iinsa ture uummata digoodii jedhamu kanaa fi booranaa karaa nageelleetiin jiru walitti bu'iinsa ture. Booda gama tokkoon Oromoo dubbifnee dura eegasii warra Somaaleellee dubbifnee Oromoon maal dubbatee nu kan waraane Somaalee miti. Somaalee wajjin yoo wal waraannellee akkitti wal waraannus, akkitti araaramnus, akkitti fixannus dubbiteen ni beeynaa jedhama. Har'aa miti koo wajjin jiraanne wal beeynaa. Rakkoon keenna raayyaa ittisa biyyaati, raayyaa ittisa biyyaatu nu dha'ee jedhan. Akkamitti raayyaan ittisa biyyaa isin dha'uu beeytanii jedhan. Raayyaan ittisa Somaalee yoo nu dhoofti yookiin kallacha yookiin as qoma keenna keessa nu dhooftii jedha. Miila jala nu ciranii jedha. Miila nu duraa caccabsee jedha. Ka akkasitti dhukaasu raayyaa ittisa biyyaatii jedhanii dubbatan jaarsolee waliigala jechuun galma guddaa keessatti magaalaa Nageellee keessatti. Bakka namni hundi jiru Jeneraal Kwaartar jira, Jeneraal Baacaan jira, Jeneraal Abbaa Duulaa jira, Jeneraalonni hedduutu jira. Raayyaa ittisa biyyaatti nu fixee yoo jarri nu dha'an waa tokko hin dubbatu. Yoo nu sochii jalqabnu namni hin dha'u isaan. Raayyaan ittisa biyyaa kun amantummaa hin qabu gara uummata Oromooti. Ka gara Gujiitillee, gara Booranaatillee, gara Raayituu Gammoojjii Baaleetillee, gara Harargeetillee konfidansii irraan qabu. Caasaan kun sirraa'u qaba. Dimaandii uummataa ta'uu qaba kun. Gaaffii uummata Oromoo ta'uu qaba. Caasaa kana yoo akka uummata Oromootillee, uummanni Oromoo uummata Itoophiyaa akka ta'u taate, heerri mootummaadhaa yoo hojiirra akka oolamu kan barbaadamu taate, caasaa kanarraa amantii hin qabnu. Keessa kutaan basaasa caasaadhaa military intelligence kan jennu kun hundi isaanii diinummaadhaan uummata Oromootirratti kan dhaadachaa turan. Nama magaalaadhaa gadi bahu oonagochi mattawaal kan jedhu, nama biyya alaatii dhufe oonagituu dhufe kan jedhu, maqaa waamuu danda'a. Baalee irratti waamuu danda'a, Harargee irratti waamuu danda'a, Ciroo irratti maqaa waamuu danda'a. Warra intelligensiidhaa achi taa'eetiin nama kenna ficcisiisee fi walitti buusu. Ni beekan waan amma dubbadhu kan jeneraalonni ni beekan, abbaan duulaa mataa isaatiin ni beeka, pireezidaanti Lammaan ni beeka, Dooktar Abiyyi illee ni beekan. So caasaan kun sirraa'uu qaba. Caasaan kun uummattoota walqixxummaanii Oromoodhaaf loogii haa godhu hin jenne bara. Mark my word, aan Oromoodhaaf loogii haa godhu hin jenne raayyaan ittisa biyyaa. Maal isaa hin baasdiidha. Oromoo sabboonummaadhaan oonag jedheetu wana jala. Maa oomishee buna. Afaan isaanii hin qabu. Afaan isaanii barbaadanitti akka isaan jalatti buluuf jechoota ulfaatoo siyaasaadhaa hamoo kana uummata Oromooti irratti waggaa 26-27 roobsaa bahe. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa illee akkasumatti rukuta. Akkasumas hanga gaafa an dhufuutitti bulchiinsa godinaa, bulchiinsa aanaa, poolisiin asira laqaan tokko, matoo alaqaan tokko, shaalaqaan tokko seenee mindiroo miti saraawuzii, wutaa kasii jedhaan bulchiinsa. Bulchiinsa godinaatiin, bulchiinsa aanaatiin ni narrabsa. Gaafa naannoo Oromiyaatti dhufee ani naannoo Oromiyaadhaa civil administration anatuuyyuu bulcha. Yoo toles yoo badees anatu itti gaafatama. Raayyaan ittisa biyyaa baaraakii keessaa maalinni bakka
waraanni taa'usan maal jedhama afaan oromootiin hin beeku mishigisan keessaa baatanii bulchiinsa naannoo oromiyaa keessa deemtanii uummata jeequu hin dandeettan bulchiinsattis dubbachuu hin dandeettan. Ifatti rekoordiin kun viidiyoon kun ni jira arkaayivii mootummaa naannoo oromiyaa keessa hin dandeettan. Noo maandeetii keessanii ala. Bulchiinsi mootummaa oromiyaa akka heera mootummaatti ofii isaatii of bulcha jennee jennuu fudhannee jira. Hanga akkanattidha raayyaan ittisa biyyaa kun uummata oromootiif caasaa oromiyaadhaa hin amanu. Daangamitti ka eegu, oromoodha ka eegu, oromoo marseetu oromoo eegu gara hundaan. Gara hundaan. Amma Harargee mee akka itti marfamte laa? So ani raayyaan ittisa biyyaa ilaalchi isaa dogongoraadha. Siyaasaan hiikamaa jira Dr. Abiy waamicha guddaa godhee jira. Siyaasaa oonagiin isaan namaan doorsanii uummanni Oromoo azaaba itti argaa bahe kun kunoo haa galu jedhamee jira. Oonag yoo qaruutee ta'e yoo abshaala ta'e Finfinnee galee ofiis isaa qabate uummata Oromootitti gadi bahee yoo balleessaa qabaatillee dhiifama gaafatee qabsoo isaa itti fufuun. Karaa nagayaatiin qabsoofta jedhamee mirgi kennamee jira. Ka humnaan biyyaa dhiibamee bahe. Kanaa ala badhee keessa deemanii qawwee tash godhuun yeroo ammaa kanatti hiikaa tokko hin qabu. So uummata isaatiin walitti hidhamee hojii isaa hojjechuu akka danda'u muummichi ministeera paarlaamaa keessa dhaabbatee waamicha godhee jira. Kun isa giant state. So oonagiin isaan barbaadan sun Finfinnee galaa jira. Amma oonagi jedhamee uummanni Oromootirratti goolii raawwatamu liyyuu poolisii of dura oofaa. Yoo uummanni Oromoo liyyuu poolisii ofirraa dhaabu duuban dhufanii uummata Oromoo dhayaa koonfidansii irraa qabnu. Koonfidansii irraa qabnu waan kana gizee kudhan dubbachuu hin danda'amu koonfidansii irraa qabnu jecha jettu. Uummanni Oromoo biyya guutuu keessa jiru raayyaa ittisa biyyaa kana hin amannu bakkaan nuti. Hin amannu. So amanamaa ta'uudhaaf raayyaan ittisa biyyaa haa sirraa'u. Caasaan sun haa diigamu. Indoctrination isaanii haa sirraa'u. Tarkaanfiin major reform surgical reform jedhama. Akka kunoo operationii garaa namaa biinxanii deebisanii reformiin raayyaa ittisa biyyaa gara bahaati irratti jiru irratti taasifamuu qabaa ka jedhu kaasuu barbaade. Gaara dhagaa kan abdiilee jidduutan kutee achumaan itti fuftu garuu maaltu jira amma gaa kunuutoo kanaan jiru amma waraana mootummaa kanarratti amantaa hin qabu Oromoonni sotoo jedhu. Akkuman sila dubbadhee amma sagantaa amma gan lakkifnutu jira warri Finfinnee jiran gaazexeessonni keenya kan hojjetan kanuma jedhu maanguddoon achii kan nu fixaa jiru makkalaakayaadhaa jedhu isaa waraana kana. Garuu ammas akka furmaata tokko ta'ee isaatu garasitti ergamaa ministeeraatiin. Namoonni kana kan mormaas jirani. Otoo sana amma hin amannu jedhanuun lammata irratti dabalanii erguun humna warra achi jiru jijjiiraman barbaanne warra kontiroobaandisti jedhaman kana isaan moor humna isaanii jabeessu hin ta'uudha. Sanumaan kana abdiileetti darbitu. Humna akkamii akka gara bahaatitti ergame muummicha ministeeraatiin ergame ani hin beekuun achirratti yaada kennuudhaaf fagoo taa'ee. Na rakkisa garuummoo humnuma kaleessallee jeequmsa san hoogganaa turee fi gaggeessaa tureen fi oopereeshinii kana liyyuu poolisii wajjin ta'ee deeggaraa ture yoo ka ergamu taate rakkoo guddaadha. An garuu muummichi ministeeraa waan kana hin godhan jedhee yaadu mee hojii keessatti yoo laalle wayyaa ka jedhuun qaba. Yaada kennuudhaaf achirratti irra. Maaliif waan nama akkamiiti kompoozishinii akkamiiti humna akkamiiti eessarraa socho'e humni kun ka jedhu hin beekuun wanna hin beekuun jiru. So garuummoo akka uummataatitti uummanni dhugaa qaba. Maaliif birbinyee jira yeroo hunda itti dhukaasa. Bar Somaaleefi Oromoo miti amma ka wal lolaa jiru. Yoo Oromoon qeema isaa ganduma isaa bar qabatamaadha. Bar keezii dhibba kennuu danda'a. Mi'eessoo irratti bulchiinsa mootummaadhaa matareeyyaa siidhaan diiganii dhawanii gaafa nu dhaqee dippeendu goonu akkamitti kuni ta'a jedhee
General Samora tu iyatu. Nami chukuti chwarana aje, gubara. Akamiti defend gota. Akamiti kobra an magala sense. Kobra di si warana biratu birat labbasi yo doka ba denan sense saje re. Na nokia magala ti ya defend gota. So the issue is bias did ada chasanku. Bias did a bias ikana dibba kapti dibba kau dandan. Akin niti bias te oromo rati. Akin oromo shaku. Akin oromo jib. Chasan warana ku sirrau ka. Bar sila ukasu indan da uyun mau odo nanule laman walin taani edokana walit insi gosa bay atejira edokana waranit sabiya jiddute nasenu jedani president lama dafi president nanno somale abdini talaya barresani mumich ministera odonga fanne rayan it sabiya dangar socho uyun dando danga kinna lamanir hera motumati al gafin odonannu lamanir rayan diyanne godun dando to kanabu warani raya itsibiya kun challenge nak jurna gala male am challenge injur gara tokko motuma haro umami ka opidio dan gaggefam ka doctor abi gaggef gaggis ajru kana challenge warabo tujira war siyasa akbiyatit akbiya gutu challenge gudda tujira akka tasgabini gud akka motuma kun itufin san qaban. So garabratin rakkon ko umma mejira umma ta ken ratti mo man ken guya guya dan du'aj aje fa majir. So kanalaman akkamitti mizani isa e de tarkan fi fudatta kajidun kanafu am waranni garas irgame amanama ta e jiddu oromiyati fi jiddu somalida haqan dabate akka wirirri kun dabatu akar kuttan kun dabbatu tokofa gulu lamaffa limota durat sinje desan akka liyu policy sun bitinaw liyu policy somali faidan qab ni diga somali tirat diga ogaden irat jaru liyu policy yak gudarawat yak liyu policy ume gana umanni ogaden gana gadibas himba. So liyu policy digamu ko kana abdi le ilal se gafi na gafatte namni kuni akka na matitti ummata somali tv dabate ka jidu ko abdi len yero amma kana mata ufi defend of godu dab acci jirata baye na makabata da duresa abdi len nama qarshi kuma dibatamatti laakamu dollara kuma dibatamatti laakamu yo in america deemu yo in australia deemu banking federala national banking eeyemu fi nama birati qarshi kuma takka kuma lama ka hotel atif kamali walitti kennama isaf ko ba abdi ille ka qubse tip ille abdi ille akana ka godi mali o en lefin in ogade wanta e gostisa o enelle firru kucci su ke satti gosa takka wambe ku balbala gosalle wambe ku mesha guddata e fi wan general ta tajajile namun dan sahib general quarter ko fodon tayin samura dan sahib namota federal regiran kabira baadin ke sa kajiran ille sahiba namni kun igu ummata tirada bate ka kanata namni kun dubai wan in qabu minnesota wan in qabu biyot addadati wan in qabu samiche in ke sejuru wan himame dumumit. So namni kun uf defend goda jira yakka ogaden ke satira wata misan defend godu da akka nama amma sabona somali to kutae or umirga somali ti falme oromo waji wallola akka jedam imagine kun akka mulatu da namich kun kalkali kuya jarra kanammo kabajomo doctor abiyis nibeku kabajomo doctor lamanis nibeku namichi kun dabachu qabaa
naannoon kun lamaan nagaan argatu yoo inni achi ka'e malee. Duraan bara nu gaafa yoo akkam akkam jabaatee walitti bu'iinsu uumama bara yoo lagarratti namni walitti bu'ee namni achitti namni shan achitti namni lama namni sadii yoo du'e jaarsolii dura hiikaa bara. Lolatti hin deemu. Amma it's a special force. Liyyuu poolisii jechuun maqaan isaatu special force jechuun special policy gurmaan paramilitary. Meeshaa guddaa hidhatee konkolaataan deeggarame weerara. Baabbilee ni beekta. Baabbilee jechuun kiiloomeetirii 30 Harar. Boru Harar qabachuuf. Harar Harar jala bara Harar baabbileen Harar Harar hin qaba. Baabbileen immoo sagaleen irratti nuu kennamuu qaba jedhanii uu jedhanii karaa amansiisaa ta'een uummanni Oromoodhaa bahee injifatee rifirandamiidhaan baabbilee baadiyyaa isii wajjin Oromiyaa gursuun keessatti gandi baay'een gara Oromiyaa deebi'u. Ragaan kun ministeera federaalaa mootummaa Itoophiyaa keessa jira. So dubbii kana olii gadi oofuun barbaachisu. Rifirandamiin sun rakka'uu qabu. Gaaffii rifirandamii irratti ka'uu qabu. Weerara lafaati miti. Dubbiin yakka Somaaliyaa Ogaadeen keessatti raawwatame dhoysuudhaaf yakka kontirobaandii fi saamicha biyyattii irratti gaggeeffame dhoysuudhaaf nama adeemsisu. Kanaaf mootummaan federaalaatii fi uummanni Somaalee finqilaa jira. Finqila guddaatu jira uummata Somaalee keessa. Naannoo Somaalee keessa finqila jira. Abdii illee namni fedhu hin jiru. Namni tokko hin fedhu. Ka ganzabaan inni bitee olii gadi oofu malee namni isa fedhu hin jiru. So abdii illee yakka qaba. So mootummaan federaalaa dubbii kana laalee inni yoo barbaade gara biraatti haashoomanii yoo barbaade mootummaa federaalaallee iddoo haa kennuuf yoo barbaade ambaasaaddaraa godhu yoo mana hidhallee seenuu baatu yoo barbaade waan fedhaa godhu namicha kana take him out of the equation namichi kun yakkamaa. So nama yakkamaa kana ollaa kaayamee waraana ganamaa galgala bobbaasee dhiigaan uummataa gadi naqu. Sirrii natti fakkaatu ka jedhu natti fakkaata. Anyway nu caalaa immoo jaratu beeka. Jarri waan beekantu jira ragaa guyyaa guyyaadhaan qabanii waan isaarraa laalaa jiran waan wajjiru natti fakkaata jedhee. Gaariidha kan mana galatti obbo Junaidii Saaddoo caasaa waraanaa sun sakatta'amuun akka irra jiruu fi abdiilee fi liyyuu poolisiin naannoo sana ka'uun akka irra jiraatudha. Oromiyaanis immoo akkasiin jettanitti. Civil defense system akka barbaachisuudha kan dubbattan. Mee waa'ee daangaa kanarraa ta'uun fagaatiin gara dhumaa irratti daangaa ilaalchisee jechaadha. Dhimma biroos xinnoo xinnoo ilaaluu yaala. Sin obbo Junaidii Saaddoo akkuma durii sana otoo carraa argattanii pirezidaantii naannoo Oromiyaa taatanii yookiin immoo otoo obbo Dr. Lammaa Magarsaa fi Dr. Abiy Ahmed fuulduratti argitanii muuxannoo qabdanirraa amma waan ilaaltanirraa mee gabaabaadhumatti maal gorsitu yookiin tarkaanfii maal fudhattu? Dr. Abiy fi Dr. Lammaa na caalaa amma biyya beeku na caalaa odeeffannoo qabu. Namni odeeffannoo qabu immoo namni na caalaa waan baay'ee beeku waa murteessu illee fi isatu iyyuu karaa sirriitirra jira. Ani jara caalaa ogummaa illee qabu muuxannoo illee qabu. Ani amma siistama ala jira. Isaan siistama keessa jira. Namni siistama keessa jiru biyya san qabsoo hamatu deemaa jira. Qabsoo guddatu iyyuu deemaa jira. Halkanii guyyaa akka isaan hojjetan hin beeka. Halkanii guyyaa akka isaan hirriba hin qabne hin beeka. So kanaaf jarri kun dubbii kana akka isaan injifannoodhaan irra aanan illee nan beeka. Haga dhumaatitti yoo laala ka deemu taate. I know them. Akka isaan injifatanis nan beeka. Haa ta'uuti lubbuun namaa guyyaa guyyaadhaan bahaa jirtu tun taaktikaal tarkaanfii ta'ee fudhatame. Kun dhaabbachuu qaba. Rasaasni akka dhukaan godhamee namni hundi waraanni hundi ka bobba'ee jiru naannoo isaa keessaa gara naannoo biraatti bobba'ee jeequmsa kaasu duubatti deebi'uu qaba. Kan tarkaanfii kana osoo fudhatanii gaariidha jedheetiin amana.
dhimmoota kaanii dhimmoota siyaasaati irratti dhimmi siyaasaadhaa baay'ee wal xaxaa fi wanna baay'eetu yeroo tokkotti wal bira dhufu. Dhimmoota kana kam dura raawwadhaa, kam paaraleel adeemsisee raawwadhaa kan jedhu waan lafarra jiru sanii fi ragaa lafarra jiru saniin ta'a. Kanaafuu mootummaan Dr. Abiy akka waliigalaatitti wanni natti fakkaatu yeroo ammaa kanatti waa lamatu wal bira deemaa jira. Tokko caasaa mootummaa duraaniiti. Caasaa mootummaa duraanii gubbarraa ka'ee haga gara jalaatitti jira. Namoonni tokko tokko gubbarraa haga ka'an malee caasaan duraanii ilaalchi duraanii ni jira. Haga gadiitti jira. Caasaan haaroofni Dr. Abiy karaa inni itti amanuuni fi karaa isatti fakkaatuun jijjiirama fidaa jiruun immoo diriirfamaa jira. So waa lamatu wal bira deemaa jira yeroo tokkotti. Mootummaa tokko keessatti wanni rakkoo fide amma waan kana natti fakkaata. So haga caasaan haaroofni ijaarame kun ol bahee olaantummaa argatee humna argatee bakka hunda dhaqqabee caasaan isaa lafa ga'ee waajjiraalee hunda caasaalee hunda tooyatu. Caasaan kun adabatee kompiliit rivoluushinii miti akkitti adeemamaa jiru ilaalcha Dr. Abiy irraa ka'ee Dr. Abiy odoo akka kompiliit. Hin dhuyyuu hin beektaa haga lubbuu wal dabarsu illee hin gayamaa dhiigatu lola. So Dr. Abiy karaa sana hin hordofu. Caasaa kan akka inni phase out godhu dhawaatan caasaan haaroofni olaantummaa akka argatu taasisuudhaaf waan deemu natti fakkaata. Kun immoo waan achi jiruuf caasaa keessa waan jiruuf dafee hundi isaatu maaliif caasaa waggaa 27 ijaarame waan ta'eef dafeen dhufu. Adabateen ta'u injifatame jedhee fudhatu. So operate godha. At low level operate godha. Ganda irratti, aana irratti, magaalota zoonii irratti operate godha. Gadiin ta'u biyya guutuu keessa bittinnaa'ee jira. Amma fakkeenyaaf caasaan nageenyaa jedhamu kun ta'an jiru. Achittis asittis qarshiin qabamee qarshii miliyoona haganaa wajjin dubartiin takka achitti qabamtee asitti qabamtee kan jedhamu kun hundi isaa waan adda addaatiif namoota bobba'an. So kanaafuu wanni dubbii kana dafee hiikuuf karaa bu'uuraatiin karaa amansiisaa ta'een hiikuu danda'u maali jedhee yoo laalu ani jijjiirama kana daddabsiisu jijjiirama kanarratti kutannoo fudhatanii kutannoodhaan daddabsiisu tarkaanfii gugurdaa fudhachuudha. Fakkeenyaaf tarkaanfii dheertiraarra fudhatan yookiin dheertiraa waliin fudhatan tarkaanfii guddaa. Kun caasaa duraanii kana gubbarra lakki gammanne haa jedhu malee gammachuu waan qabu natti fakkaatu. Dhugaa yoo dubbatu hin gammadan. So Dr. Abiy amma tarkaanfii guddaan tokko kan inni fudhate kana. Tarkaanfiiwwan akkasii san istiraateejik. Dhimmoota ta'an jechuudha. Taaktikaal leevilii irratti wanni hojjetamu akkuma jiru ta'ee istiraateejii akka ta'an caasaa duraanii kana ka cal'isiisu. Miyuut ka isa godhu. Waan miyuut godhu tarkaanfii kana qoratanii fudhachuu danda'u qaba. Olaantummaan caasaa haarawaa fi jijjiiramni moodeeliin haaroofni kun dhufaanii jiru kun hojiirra ooluu qaba. Daddaffiidhaan jijjiiramni saffisuu qaba. Gara biraatiin immoo yoo laaltee dajanee maaltu jira? Humnoonni duraan jijjiirama adda addaa bara dheeraa keessa injifataman yeroo ammaa kana keessatti maqaa tokkummaa Itoophiyaatiin karaa jedhuun garmalee immoo deemutu mul'ataa jira. Garmalee waa'ee Minilik faarsuu, waa'ee adda addaa faarsuu, alaabaa magariisa, keelloo fi diimtuu duriin isaan qabatanii deemu akka waan uummattoonni Itoophiyaa
alaabaa san nu deebisaa jedhanii gaafatanii fakkeessanii yeroo ammaa kana ilaalchi adda addaa hamaatu deemaa jira. Waa'een sabaaf sablammiidhaa akka waan facaafamanii sabaaf sablammii wanni jedhamu akka maqaan ka'uu hin barbaachisuun Itoophiyaadha. Itoophiyaadha nu Itoophiyaadha jechuudhaaf marii guddaa barbaachisa ammaachis. Marii guddaa nu barbaachisa. Propagaandaa warri afuufan jiru jechuudha. Propagaandaa kanarraa gaddeebi'ee namni hundi tasgabbiidhaan waan Dr. Abiy deemuun kana guututti hubachuun barbaachisa. Guututti beekuun barbaachisa. Guututti waan beeknu natti fakkaata. Maal inni dhaadha? Naannoleen amma warri gaafuma Ihaadig keessatti duraaniyyuu waggaa 7 dura Ihaadig firoontiidha kallacha. Paartilee 4 walitti dhufee akka isaan yaadaniin. So inni kun diigamee paartiin tokko haa ijaaramu warra jedhutu jira. Paartiin tokko sabaaf sablammii hunda kan walitti qabatu. Kanaaf maal jechuudha? Zeen naannoon hin jiraatu jechuudha. Naannoon haa diigamu jechuudha. So kun mormii guddaan irratti adeemsifame. Noo naannoon tuqamu hin qabu. Waa'een sabaaf sablammii illee tuqamu hin qabu jedhamee dubbiin kun akkasitti bula. Yeroo ammaa kana naannolee diiguudhaaf warra deemutu jira. Naannoleen faayidaan qaban warra jedhutu jira. Naannolee diidee bulchiinsa mootummaa durii hin deebise yoo jette aan akkanatti fakkaatutti lola hin taanee fi jeequmsa hin taanee fi warraaqsa gara biroo kan hin taane ofirratti banaa jirta. Wanni kun hin barbaachisu. Naannolee dhamitii Itoophiyaan akka isteebilaayizdi hin taane ka godhu. Naannolee dhamitii jeequmsa kakaasaa jiru. Jeequmsi kaka'e ilaalcha ol'aantummaa saba tokkooti. Duraan uummata Amaaraa keessaa warra bahe. Amma uummata Tigree keessaa warra bahee amma dhiyoo tana gara cinaatitti achi bayaa jiran kana. Ilaalcha kana balaan Itoophiyaadha. Itoophiyaan wanni bittinneessu Oromiyaa dhamiti. Akka mucaan yoo sirbu jedhe sana. Itoophiyaan wanni bittinneessu Affaari miti. Itoophiyaan wanni bittinneessu uummattoota Kibbaati miti. Somaalee miti. Itoophiyaan wanni bittinneessu ilaalcha tortoraa saba tokkoo ilaalcha alaabaa milkitii isaanii wanna baaliyu isaanii siistama isaanii akka isaan yaadan saayikooloojii isaanii akka ati liqimsitu barbaada. Kanammoo waan sabaaf sablammii waggaa 200 olitti laakkamu dhiigatti dhangalaasee qe'ee dhabee biyya dhabee maqaa dhabee qabeenya isaa dhabee namoonni isaa badee sandeeffachuudhaaf qabsoo godhamee hanga kana sabaaf sablammiin jireenya isaanii mul'ate. Sabaaf sablammiidhaa rakkoo kakaase Itoophiyaa irratti sabaaf sablammiidha miti ilaalcha kana. Alaabaan tun tiyyaa miti. Gaafa biyya jirullee alaabaan sun tiyyaa miti. Noo alaabaan inumaa yookaan barbaachisu taate rifarandamiin irratti adeemsifamuu qaba. Alaabaan saboota hundaa baaliyu kabajaa saboota hundaa fedhinnaa saboota hundaa kan mul'iftu sagalee uummataatiin murtaa'u qaba malee alaabaa Minilik gonkuma naannoo Oromiyaa keessatti akka naannolee biraa dubbachuu hin danda'u hanga hin beekutti naannoleen biranne fedhanii naannoo Oromiyaa keessatti ballisuu hin dandeenyu. Gonkuma ta'u urjii ofirraa qabdu tanaayyuu uummanni Oromoo makaraa meeqan fudhate? Alaabaa kana jalatti wanni nun ta'in hin jiru. Alaabaa kana jalatti biyya dhabnee, namooma dhabnee, namaa gaditti laakkaamnee, dhiitamnee, qe'een teenna gubattee, biyyi teenna gubattee, guddaa keenna xiqqaatee, hamba taanee, keessummaa taanee biyya teenna keessatti. Alaabaa ana bakka hin buune isii faarsaatiin guddadha. Dirqiidha. Barachuudha. Barnoota irraa akka hin dhaabneef jedhee barachaa ture. Namni hundi kana durallee kana doodallee akka. So amma alaabaa kaasan waan adda addaa kaasan naannoon haa baduu jedhan. Naannoo haa baduu jechuun sabaaf sablammii wanni jedhamu haa baduu jechuudha. Afaan haa baduu jechuudha.
aadaan isaa abaduu jechuudha. Dhimmoonni kunis akka dhimma rakkoo guddaa akka inni ta'e beekuu qabna. So bulchiinsi kabajamoo Dr. Abiy Ahmed yeroo baay'ee seenaa keessatti murteessaa ta'ee fi dhimma baay'ee guddaa ta'e, dhimma baay'ee rakkisaa fi walxaxaa ta'e qabateeti ka dhufe. Salphaadhaan. Akka pirezidaantii Isaayyaas jedhe san Asmaraa irratti wanni Dr. Abiy karaan Dr. Abiy hin deema jedhe karaa salphaadha miti karaa rakkisaadha jedhee dubbate. Akka san waan salphaadha miti. Namoota akka obbo Taklee Yeeshaaw jedhamu ka Oromoon biyyanaa lafan qabdu biyyan qabdu Oromoon Indian Ocean garba Hindii keessaa baate jedhee dubbatu har'a Finfinnee jira Finfinnee galee. Ilaalchota akkanaa kana jira ilaalchota haga bahaa fi lixaa addaan fagaatan. So kana akkamitti walitti siisite biyya nama hundaaf wal qixa taate. Biyya teetirra dhaabate Finfinneen teetii miti siin jedha. Finfinnee weeraraan Minilik ijaara. Teetii miti siin jedha. Finfinneen Oromoo keessallee ta tuulamaa. Uummanni tuulamaa biyya ofiitirraa buqqa'ee godaantuu ta'ee biyya Oromoo kana keessatti faca'een sirna nafxanyaatiin. Kanaa warra gamaatu jiru. So kanaafuu biyya waliinii akka qabaannu yoo barbaachisu taate kabajaan saba hundaa saantimii cabduu tokko gadi bu'uun qabu. Aadaan isaa mallattoon isaa tuqamuun qabu yoo biyya waliin qabaanna taate. Mallattoon kiyya federaala sanirratti mul'achuu qaba. Afaan Oromoo akkanaa dubbatan qofaaf miti. Alaabaan kun jijjiira haga maqaatu negoosheet godhuu danda'u qabna yoo barbaachisaa ta'e. South Africa akkuma hundi keessan hubeeytan alaabaa apartheidiitu iyyuu alaabaa South Africa jedhamee waggaa 300 fi maal biyya sanirraa babal'isaa ture. Gaafa Mandela waggaa 27 maneedhaa tureetiin gadi bahu odoo maneedhaatii gadi hin bahin yeroo dheeraadhaaf maneedhaa keessa taa'ee apartheid wajjin negoosheet godhaa ture. Diridiri dheeraadha akka adeemsisaa ture. Wanni gaariin inni godhes ni jira. Wanni rakkoo qabu kan inni murteessee har'a South Africa rakkoo keessatti jirtullee minaalbaat revolutionii lammataa kan barbaachisullee ni jira. Haa ta'uuti waa'ee alaabaa qofa kaasuu barbaada. Alaabaa apartheid sanii fi alaabaa ANC paartii Nelson Mandelaadha. Ka uummattoota adda addaa haga kosaatuu gokosaatuun hanga yaadadhutti paartii hojjettootaati. Kan hunda ka ga'u alaabaa adda addaa san walitti laaqanii alaabaan har'a South Africa irraa babal'isaa jirtu tun alaabaa nama hundaa. Itoophiyaan eenyurraa garaagarummaa qabdi. Maaliif arangwaadee bicaa qayyii qofaa namni nurratti lafa dhiita. So gaddaabachuu qaban. Bar namni nama miliyoonatti lakkaa'amu kan dhume kan namni du'e hin jiru jedhanii bar. Namni du'e hin jiru. Ayi Minilik dhufee dhadhaa nu muudaa. Egasi duniyaan shaawar nu godhaa. Barnoota nu barsiisaa akkasitti dhufeedha akka isaan jedhan. Wanni isaan hin jenne hin jiru. So kanaafuu dubbiin amma xiqqoo duraan sarfeessii gadi ka ture lafa jalatti socho'amaa ka ture. Amma sochii kabajamoo Dr. Abiy karaa poozitiif ta'een biyya guddoo ta'uu dandeenya bu'aan uummattoota illee bu'aan Itoophiyaa illee eegamuu danda'a jedhanii deemanii jiran kan garan taanetti warri hiikuudhaaf socho'u akka inni jiru beekuun barbaachisaadha. So yoggaa amma waa'ee abdii illee kaafnu yoggaa waa'ee liyyuu poolisii kaafnu yoggaa cinaaqsan irratti nama du'u baabbilee irratti nama du'u yoggaa kaafnu. Humni kun humni amma uf gurmeessee akka malee lafaa ol dhufaa ol ka'aa jiru kun ikweeshinii keessa hin jiru fakkaata malee jira. Innis fedhinnaa mataa isaa qaba. Fedhii inni mataa isaa qabu. Yoo bulchiinsi mootummaa Dr. Abiy
hirraggaanii ta'e yoo inni tasgabbii dhabee jeeqamee gara kufuu ka deemu ta'e jidduu tana girrigirrii kana keessa mootummaa qabachuudhaaf warra qophaa'aa jirutu jira jechuudha. So kana namatti mul'isa. Kanaafuu mootummaa Dr. Abiy deeggaramuu qaba ka jedhuun qaba. Deeggaramee garuummoo tarkaanfii amansiisaa lubbuu namaa, mirga namaa, mirga sabootaa, vaaliyuu sabootaa akka hin tuqamne waan waggaa 100 booda argame kana akka hin diigamnetti kanas mirkaneessaa gara biraatiin jijjiirama guddaa baname kana itti deemaa biyyi tun akka tasgabbooftu namni hundi wal qixxummaadhaan, wal kabajaadhaan haqa ofii eeguudhaan naannoo ofiitti irratti namni hundu haqa ofii akka inni qabaa namni biraa dhufee akka irratti murteessine qabeenya isaati irratti, bulchiinsa isaati irratti, eenyummaa isaati irratti akka murteessine mirkaneessuudhaan qofa karaa nageenyi fulla'aa ta'e ka jiraachuu danda'u ka jedhu yaada kaasuu barbaada. Gaariidha Obbo Junaydiin Saadoo. Mee yaada kana xinnoon bal'ifna yeroo baay'ee waa wal falmisiisaa ta'ee fi yeroo ammaa kana humnoonni federeeshinii nuun barbaachisu Itoophiyaa tokkotti malee warri jedhanii akkuma isin jettanii Minilik warra duratti mootota durii kana faarsanii baay'inaan as ba'anii ililchaati jiru. Gara biraatiin immoo dhiiga qeerroon gad naqee illee kan hin fudhannetu jira yeroo ammaa kana isaanii kan baay'ee didichaati jiru. Gama kanaan baay'een immoo kan qeequs jira Dr. Abiy Ahmedtu keessattuu jecha maddamar jedhu kana walitti da'amu kan jedhuun isatti edda fayyadame beezii kan ta'e qeerroo yookiin immoo uummata Oromoo gara aangootti fide kana dhiisanii garasitti xinnoo gara biraatti siquutu mul'ata. Kan kun immoo jara sanaaf karaa banee adeemsi kun naanneetu OPDO kan Dr. Abiy gaggeessan keessattuu irratti mari'atamee waan gara tokkotti hin deemneef rakkoo uumuudhaa danda'a. Kanaaf beezii Dr. Ahmed Dr. Abiy beezii isaanii sana hordofnee nama biraa gammachiisuuf deemuun isaanii kuni warra Itoophiyaan bifa amma jirtu kana ta'uun ta'a. Federeeshiniin kan jettu warra hin barbaanne kana as fidaa jira. Kanatu maddamar jedhu sanatu rakkoo fida. Sirriitti hin ibsine Dr. kan jedhudha. Dhiyeenya kanatti immoo boodii maas kan jedhu waa'ee biraakkeetti tokko yeroo kaasanii suni mataasaa muufii warra kaan irraa warra sabaaf sablammoota irraa muufii akka isaanitti dhaga'amuu fi warra immoo Itoophiyaa dullattii sana barbaadanii fi akka isaan moor haamilee argatan waan godheetu jira. Kanaaf sana Dr. Abiy sirriitti irra dhaabbatee ibsuutu irra jiraata kan jedhu jira. Isin maal jettu? Kun gaaffii dolaara miliyoona tokkooti. Baay'ee gaaffii ulfaataa na gaafataa jirta. Gaaffii kana bal'inaan ka deebisuu danda'an Dr. Abiy muummicha ministeera mataa isaaniiti. Waan deebi'u qabullee natti fakkaata gaaffiillee relevaansii qaba jedhee fi yaada. Ani wanna tokko qofa kan irraa dubbachuu danda'u waa lama waa'ee maddamar kana baay'ee ibsu na rakkisa. Maaliif anis hin beekun maddamar kana keessa isaa hin beekun maddamar maqannas maal kun the union of opposites jedhani loojik keessatti akkuma beektu eega maddamariin jiraate maqannas illee hin dhabamu achuma is the other side of the coin wanna akkasii sun. Loojikii keessatti, filoosoofii keessatti waan akkasii sun ni jira. Garuu I just want to give benefit of doubt kennuu barbaada Dr. Abiy positively waan inni ilaalee ka'e waan jiru natti fakkaata. Keessa isaan beekuun I never had a chance to have a conversation with him. Kanaafuu hin beekuun yaada guutuu kennuu hin danda'u. Garuu waa'ee federeeshinii dubbachuu danda'a. Federeeshiniin kun minimum kondishinii Itoophiyaan amma jirtu tun akka jiraattu ka godhee federeeshinii kana. Federeeshiniin kun innuu rakkoo qaba. Innuyyuu rakkoo qaba sirriitti hojiirra na oolu. Akkuma isin beektan heerri mootummaa mirga bal'aa kennaa federeeshinichaan asiin immoo Ihaadig
kara central mal democratic centralism kara jedun asii dhufe harka mirga kana fudhata wanni hunda araat kiilotti murtaa'a EPRDF koreef jiraa wachiiftuutti murteessa eegasii mana marii EPRDFitu murteessa achirraa wanna murtaa'e san kaabineewwan naannolee kana hojjetan paarlaamaan kana hojjetu wanni hundi suduudan gara tokkoon deema kanaan mirga si harkaa fudhata waan heera mootummaati irra taa'e san ajaja bakka tokkoo murtaa'uun jechuun so kana yeroo adda addaatti waan ibsiif irra hin deemu so federeeshinichi akka heerri mootummaa lafa kaawsanitti autonomii naannoleedhaaf kennuu qabuu fi kabajaa naannoleedhaaf kennuu qabu kennee itti fufuu qaba ka jedhuun qaba federeeshiniin kun akka inni uumamuuf bara naannolee miti ka kana godhe ka'umsi federeeshiniidha weerara miniliki ummatoota gonkuma walitti dhufeenna hin qabne ka waliin beeyne ka aadaan isaanii saayikoloojikaal meekaappiin isaanii adda adda ta'e weeraraan minilikituu walitti cafallaqe waggaa 120 ol qabsoon godhameeti federeeshiniin tun laaftullee haa taatu malee federeeshiniin tunuu argamte ummanni kun afaan isaa saayikoloojiin isaa aadaan isaa garagara nu qofaa miti bara baniishaangul yoo dhahite gaambeellaa yoo dhahite soomaalee yoo dhahite ummattoota kibbaa yoo dhahite hundi isaanii akkas so kanaafuu federeeshiniin kun rakkoo minilik gaafa duraa uumee walitti cafallaqee aadaa isaanii akka dhiisan amantii isaanii akka dhiisan afaan isaanii akka dhiisan dirqisiisee afaan qawweetiin mana murtiitiin poolisiin goolee waggaa 100 homaa hom sirni inni ijaare kan itti aananis raawwataa ture san isiisin hanga tokko qoree irraa buqqisuudhaaf naannoleen aadaa ofii afaan ofii maalummaan isaanii naannoo isaanii keessatti haa ekspireess ta'u haa jiraatu jedhameeti karaa saniin deemamaa ture. Itoophiyaa diiguudhaaf kuni ka'umsa hin taane ka'umsa wanni ta'e deemokiraasii dhabamsiisu naannolee keessatti filannoon dorgommiidhaan ala waan raawwatamuuf otoo deemokiraasiin jiraatee sirni deemokiraasiitii fi sirni federeeshinii kun lamaan wal simatanii akka deeman odoo godhamee rakkoon tokkoohu ka biyya gara fottoquu fi gara bittinnaa'uu oofu homuyyuu hin jiru. Dhugaadha humnoonni Itoophiyaa takkittii malee nama biraa maaliif arginu alaabaa biraa maaf arginu afaan biraa maaliif dhageenyu warri jedhan jiru it's too bad isaan miti kana kan murteessuu danda'u ammaa achi ummattoota Itoophiyaatitu murteessuu danda'a malee isaanii miti isaan murteessuu hin danda'u isaan ummattoota bara dheeraadhaaf gabroomsanii dhiiga isaanii dhangalaasaa turan maqaa tokkummaatiin. So isaan ammaa achi aangoo murteessummaadhaatii fi yaada murtiillee kanarratti kennuu hin danda'an. Maaliif sabni viiktimaayizd ta'ee balaa meeqa baadhataa roorroo meeqa keessa dabree as ga'e kun har'allee warri sun waan irraanfanneef itti fakkaata. Rakkuma TPLF ta'u waggaa 25 tana akka laallu warra barbaadutu jiru. Sanii ala an fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoodhaa ka finqilee bara 1973 gaaf san TPLF itti ture noo eenyurraa finqile sirna naftanyaa sirna kolleeffataa irraa finqile sidaamni akkasitti finqile ogaadeen akkasitti finqile kan haqni kun lafa taa'uu qaba rakkoon sun sirraa'ee jira har'a rakkoon kun kunoo ammallee akkamitti dubbattan akkamitti mallattoo keessan qabaattan akkamitti afaan keessaniin dubbattanii finfinneen kenna gaafa amma qeerroon burraayyuun kenna sululti kenna maaliin kenna finfinneen kenna jedhu san namni hollatee fincaan buuse jechuudha. Ka'ee nuti duuba weeraraan qabame haqa kana walitti himuu qabna Itoophiyaa fayyisuu yoo ka barbaadamu taate haqa Itoophiyaan irratti ijaaramte irratti dubbachuu qabna. Itoophiyaan akkam ijaaramte irratti dubbachuu qabna yooma jalqabamu jechuudha. Okay haga Itoophiyaan ijaaramte wanni waliin horre wanni walitti dhufne wanni gaariillee ni jira kana pirootektii godhuu qabna yoo ka jedhamu taate
madaa ummata madaa'ee san immoo ukkaamsinee bira dabruun qabnu fayyisuu qabu. Fayyisuun ni danda'ama? Ee ni danda'ama. Namni positiivilii waan kana laalu jiraannan fayyisuun ni danda'ama. So kanaafuu federeeshiniidha miti Itoophiyaa akka bittinneessuuf deemu. Maaliif federeeshinii rakkoo ta'ee mul'ate? Amma fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti qeerroo waggaa sadiif gaaffii qeerroo dhiiga gadina keenya waan na gaafatteen. Waggaa sadii waggaa afur maaliif akkatti ka'e? Federeeshinichi waan hojiirra ooliniif. Mootummaan naannoo Oromiyaa humna isa barbaachisu waan hin argatiniif. Waan ukkaanfameef. Waraanaan waan itti duulamuuf. Taayitaan sirritti waan hin qoodamneef. Maallaqni bajanni biyyattiidhaa sirritti waan hin qoodamneef. Abbaan qabeenya maddisiisu kabiraa akka itti fayyadamu kabiraa waan ta'eef. EPRDF mataan isaa paartileen arfan kun akka allaalutti karaa sirrii ta'een miti kan ijaarama. Oromoo fi TPLF waliin negoosheet godhaniin ijaarama. Amaara fi TPLF waliin negoosheet godhaniin ijaarama. Dabuubii fi Amaar yookiin Dabuubii fi Oromiyaa waliin negoosheet godhameeti miti kan ijaaraman. Uummati isaanii bakka bu'aniiti miti kan ijaaraman. TPLF irraa ijaaraman. TPLF ittuu xafaxafee akka qixxaa'ele. So federeeshiniin kun akka EPRDF fake organization ta'e federeeshinicha kanas fake godhe. Adeemsa kana federeeshiniin kun karaa haqaatiin EPRDF mataa isaa taa'itarra turee turuu baate bakka bu'ummaan uummattoota karaa haqaa ta'een bakka bu'ummaan kun mirkanaa'uu qabu. So Oromoon waan sodaatamu waan Oromoo fakkaatu tokko ijaaramee waggaa baay'eedhaa fi gowwoomfamaa turre hundi kenna. Darratti ijaarame jedhamee darra deemaa turre. OPD'n darra miti kan ijaarame. Addis Alam bakka jedhamu Tigraay keessatti ijaarame. Yaada kanas kan maddisiise Mallas Zeenaawiiti. Oromiyaa akka itti farda yaabbatee ittiin gara Oromiyaatti zalaquun yoo barbaadu yaadni kun dhufeef dargiin gara kufu akka kufu waan beekeef. So OPD'n sun immoo wanni si dinqisiisu OPD'n sun bara dheeraa sukkuumamtee lolli guddaan ta'ee OPD'n kun hin qabsoofne warri jedhutu jiru. OPD'n kun waan xiqqoo sii kaase bara 93 natti fakkaata. OPD'n weeraree fudhate ilaalcha oonagitu jira jedhanii qoratanii miseensa OPD'n kana guututti ari'an nama I don't know nama 1,000 kan geenyetu hafu. Bara 96 akka faranjiitti akka Itoophiyaa 89 yookiin 88 natti fakkaata. Akkasumatti gaafa kabajamoo Dr. Nagaasoon pirezidaantii biyyaa turan san biiroo Dr. Nagaasootiif warri TPLF baatii meeqirra taa'ee qoratee dhumarratti nama 1,200 qofatu hafe. Nama hunda ari'anii maali qorannaa olaantummaa Tigreetu jiru. TPLF hin jaalattan. Akkas jettan. Ilaalcha dhiphummaa qabdan. Maali jedhamee jechuudha. OPD'n kun bu'ii ce'ii meeqaa keessa dabree qabsoo meeqaa tam keessa dabree OPD'o jidduuyyuu OPD'o TPLF'iif jilbiffatee hojjetutu jira. OPD'o Oromoodhaaf carraaquu barbaadutu jira. Har'a OPD'n Oromoodhaaf carraaquu barbaadu uummataaf carraaquu barbaadu kun qabsoo meeqaa tam keessa isaaniitti lammaffaa TPLF kana wajjin. Nama meeqatu mana hidhaatti gale ani hin beekan. Maqaa korrapshinii godhan. Maqalleen argattu bara odoo sabummaadhaan maqaa yartu sitti maxxansanii siidhan. Akkan sukkanneessanii nama meeqa bulchaa godinaa akka ta'e kan isaan ari'an maqaa dha'uu danda'a. Nama meeqa
maatiin isaa bittinnaawee beelawee karaa irratti ka bahe waamuu danda'a. Ati oonagi, ati olaantummaa Tigree jira jettee propagaandaa maqaan balleessita jedhanii kan qoratan jechuudha. Waan lubbuu qabuun siin qoratan. So OPD-oon tun qabsoo meeqa keessa dabartee har'a mootummaa sanuu to'attee jira. An wanni na dinqisiisu kireeditii hundi Abiy Ahmedii fi Lammaa Magarsaatiif kennuu qabu. Seenalleen abbaan fedhillee haaluu hin dandeenye TPLF fi waltajjii irratti karaa nagaa full stop. Waan ani hin danda'in, waan kabiraallee hin danda'in hunduu waan dadhabe ijoolleen kun danda'anii jiru. Haqa kana Oromoon haaluu qabu. Oromoon haqa kana yoo waliin kabajne Oromoo yoomiyyuu Oromoo ta'ee akka sabaatti wal bulchuudhaafis rakkoo keessa seenu. Maaliif kun haqa gaara cilaaloo ga'u tokko gaara guddaa haqa kana injifatanii jiru. Har'a saabotaajiin adda addaa asiif achitti mul'atu aan qalbii tiyya nan cabsu. Maaliif gaafa dargiin kufu 91tti ihaadii gaafa biyya seenu baatii meeqa fixee biyya tasgabbeessuudhaaf salaaminaa marragaagaat kan jedhamu yaadatta isa dhaabanii koree ganda hundatti dhaabate milishaan ganda hunda keessa poolisiin isaanii kun waraanni isaanii kun bobba'ee jaarsolee biyyaa qabatanii kaan ganzabaan kaan maaliif qabatanii baatii meeqa irraa fixe biyya sana baatii jaha ol natti fakkaate yoo dogongoruu baadhe. Amma baatii sadii keessatti biyya tasgabbeessuu qofa odoo hin ta'inii waan waggaa lamaa sadii keessatti hin hojjetamin dhimmoota gugurdaatu hojjetamaa jira. Namni mana hidhaatii gadi bayaa jira. Aan jardiippeendi godhuudhaaf himti baay'isawee. Haqa jiru garuu walii beekuun barbaachisa. Waa'ee Eertiraati irratti waan hojjetame kun waan guddaatu hojjetame. Dhimmoonni naannoo biyyoota ollaa keessatti hojjetamaa jiru kun waan guddaa. Kun kabajaa Oromooti malee kabajaa Abiy nama tokkooti miti. Kabajaa OPD-ooti malee kabajaa nama tokko OPD-o. Abiyyii fi Lammaan bar samii kanarraa gadi hin buune. Ana hanga wiikiyyaa beekutti jalqabarra ana dura nama miseensa turanii bar jarri kun haqa kana illee beekuun barbaachisa. Ana dura miseensa dhaaba kanaa warra turan achi keessatti bilchaatanii sukkuumamanii qoratamanii tumamaa warra bayan odoo qorannaa mataa kan nama buruisu taate gadaannisa meeqan mataa isaaniitii irratti mul'ata jara kana lamaa mataa irraa haaddee odoo laata. So injifannoo kana galmee kana. Protect goone asirratti karaan Dr. Abiy ittiin deemu madda marka jedhu kun maal akka inni ta'e of eeggannaadhaan laaluun barbaachisaa. Isaafis carraa kenninaa gara tokko. Dr. Abiy sirritti waan explain godhe natti fakkaata. Ani fiqiyyaan argine. Waan madda marii kana sirritti gadi bittinneessee keessa uummata Oromoo beezii isaati. Prime Ministeri sabaaf sablammoota hundaa uummata Itoophiyaa guutuuti. Dhugaadha kun. Haqni kun atillee oduu achi ta'ettee Oromoo qofaaf Prime Ministeri hin taatu. Kuni akka jirutti ta'ee beeziin isaa uummata Oromoo keessa. Kan isa filate dhaaba uummata Oromooti. Borullee filannoodhaaf gaafa deemu uummata Oromootu isa filata. Uummanni Itoophiyaa kan biraa isa filachuu hin danda'u. Naannoo Oromiyaa dhaqaa bakkeetti dhalate Agaaroo dhaqeetti uummata Oromootu sagalee isaaf darba. So kana waan ta'eef madda markuun uummata Oromootiif akka gaariitti ibsamuu waan danda'amu qabu natti fakkaata. Dhiiga qeerroo laalchisee ani duratti illee dubbadhee jira. Gootummaan ijoolleen qeerroon dargaggeeyyiin kenna lafaa dhufaan. Haga barattoota kutaa shanii kutaa jahaa ga'utti wanna nama dinqisiisu dur jeequmsa barattootaa sosochii barattootaa keessatti dur nu dura yuunivarsiitii keessa haayiskuuliin dabreetti Itoophiyaa keessatti haayiskuulii lubbuu qaban takka-takkatuu waan yuunivarsiitiin jedhu caccaqasee takka-takkatuu dubbata. Dhawaatan haayiskuulitti gadi bu'e. Amma sochii qeerroo wanna adda isa godhu ijoolleen kutaa shanii, ijoolleen kutaa jahaa, ijoolleen kutaa torbaa du'anii jiru. Seenaa biyya sanii keessatti takka mul'atee hin beeku. Rasaasa snaayipariidhaan ijoollee kutaa jahaa kutaa torbaa ajjeesee jira waraanni TPLF. TPLF
Roisaa tokko malee odoo hooggantoota isaaniillee argee itti himu akkaan. TPLF yeroo tokko revolutionary ture. TPLF tarni Tayraan. Tayraan ta'e gaafa daa'ima ajjeese, gaafa beera ajjeese, gaafa qonnaan bulaa isaan baadhatee, qonnaan bulaa qallaba isaanii safaree, qonnaan bulaa akkanatti harka isaanii harka ofiitti banee of jalatti fudhatee TPLF taa'ita irratti baase gane TPLF. Bikos qonnaan bulaatti bobbaasee waraanni dubartii qonnaan bulaa gudeen. Qonnaan bulaa rukuti. Qonnaan bulaa fi TPLF addaan citanii jiru. Itoophiyaa keessa qofaamii Tigraay keessatti illee uummanni Tigraayin sodaatee malee addaan citanii jiru. Gamanni EPRDF fi qonnaan bulaa walitti citee jira. So kanaafuu amma jeequmsa dhiisee TPLF uummata Oromoo uummata Itoophiyaa illee dhiifama gaafate. Dogongorri raawwatamee jira, yakki raawwatamee jira, dhiifama gaafachuu qabaa jira. Qeerroon keenya waan ajaa'ibaa hojjete. Kireeditii kan abbaan fedhe irraa fudhachuu qabu. Qeerroo kana haqa isaa lafa kaa'uun barbaachisaadha. Seenaa keessatti yeroo kanatti qeerroon kun dhufee waan kana hojjetee jira. Ammallee hojjetaa jira. Eegaa jira. Obsaan eegaa jira wanni si dinqisiisu. Ani akka laalutti. Obsaan eegaa jira. Dooktar Abiy 4 kiiloo qabachuu Oromoo. Kabajamoo Dooktar Lammaan achumaanis baga gammadee Dooktara ta'uu Yuuniversitii Jimmaallee baay'ee galateeffadha. Waan kanarratti Alii Birraatiifis nama adda addaatiifis Dooktara Kabajummaa waan kennaniif waan guddaa hojjetanii jiru. Dooktar Lammaan qeerroo 6,000,000 alatti dhiifne taphaa ala goone eenyuuf qabsoofnaa gaafa jedhe OPD ofii qeerroo walitti hidhamte. Kuni wanna kabajaa argachuu qabu. Amantaa kabajaa argachuu qabu jedheeti ilaala. So kanaafuu qeerroon akka jarri kun ol bahaniif humna ta'ee jira. Humna duuba uummata Oromoo, uummanni Oromoo jara kana duuba akka akkanatti waardiyyummaa dhaabate. Namni hundi jara kan akka sodaatu kataasise tokko qeerroo. So kireeditiin qeerroodhaaf dagatamuu qabu. Kireeditiin uummata Oromoodhaaf dagatamuu qabu. Uummanni Oromoo injifannoo guddaa galmeessisee jira. Injifannoon kun ammallee itti fufuu qaba. Itti gaafatamummaa biyyaallee fudhatamee jira. Itti gaafatamummaa biyyaa kana har'a Dooktar Abiy, har'a OPDO, booro nama biraa ta'uu danda'a. Ta'uus qaba. Sirni dimokiraasii yoo kan dhufu haa dhufu kan jennu taate ta'us qaba dirqama kun. So kanaaf Oromoon mootummaa akkamii bulfataa dhaabni dubbii? Mootummaa akkamii bulfata? Amaarri akkamii waggaa 700 odoo addaan kutiin bulchi? Tigreen waggaa 1,000 zamana Aksum jalqaburraa kaatee waggaa 1,000 akkamii bulchi? So kun dhimmi ilaalamuu qaban dhimmi bulchinaan laallu baay'eetu jira jechuudha. Gaarii dhagaa. Obbo Junaidii Saaddoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa duraanii yeroo dheeraa fudhanneeti mari'anne gaaffilee hedduun qaban ture egaa yeroo nu daangessuuf jira yeroo dheeraa sa'aatii 2 oli kan fudhannee haasofne. Meetoon fixin yes or no gaaffii akkasiin si gaafadhee fixuudha deema. Yeroo ammaa kanatti akka ilaalcha obbo Junaidii Saaddoo Ihaadig jira moo hin jiru? Yes illee noollee lamaanuu. Egaa tokkotti filachuu sinirra ture egaa gaaffii kana irraan sinne darba. Inni dhumaa egaa haalli jiru jijjiirame namoota baay'ee tasiina gaafata. Obbo Junaidii Saaddoo biyyatti yoom deebi'u kan jedhudha. Guyyaa isaan beeku garuu shakkii tokko malee parsantii 100 biyyattiyyatti galuu barbaada. Uummata Oromoo keessatti socho'uu barbaada. Dajanii gaaffiyyuun qabu kaa akkuma ati beektu qilleensi illee biyyi illee wanti hundi sitti urgaa biyya ta'e. Gaarii dhagaa. Egaa nagaan galaa jenna obbo Junaidii Saaddoo. Egaa har'aa fi akkuma jedhee gaaffii hedduun qaba garuu yeroo nu murteessuuf jira obbo Junaidii Saaddoo.
yaada bal'aa keessattuu waa'ee daangaa Oromiyaa irratti kaafne, deebinee immoo waa'ee madda marii kanarratti yaada bal'aa waan nu kennitaniif maqaa daawwattoota keenyatii fi maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin hedduu hedduu galatoomaan jedha. Anillee carraa kana isin naa kennuu keessanii OMN akkasumas sii fi obbo Farhaan hunda keessanuu baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Gaariidha gaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya rakkoo daangaa Oromiyaa irra jiru ilaalchisee gaaffii keessan yeroo hedduutiin kan ka'e har'a obbo Junaydiin Saaddoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa duraanii qabannee isinii dhiyaanne egaa sagantaan har'aaf qopheessine kanumaan xumurama yoo yeroo qabaanne faraa teeknishaan keenya Faraan Abdulsalaam sirbumaa ittiin jalqabnee sana nu dhiyeessa yommuu yeroon keenya gabaabbataa deeme kanumaan nagaan isiniin jenna qopheessee kan dhiyeesse anidha jenne.